Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota Kuush Miidiyaa Neetwoork. Kuni Kuush Miidiyaa qophaa'ee kasanii dhiyaatu qophii addaa keenyaati. Qophii addaa keenya irraatiin dhimma dararaa hawaasa Oromoo kibba bahaa Oromiyaa keessattuu godinaalee Arsii Bahaa fi Arsii Lixaa keessatti raawwatamaa jiruun wal qabate haala waraanni bilisummaa Oromoo dararaa sanatti argee fi komiiwwan kallattii garaagaraatiin sooshaal miidiyaa kanarratti gama mootummaatiinis himannaa irratti banamee jiru akkamitti akka hubatee fi akkamitti akka deebisu hawaasni keenya maalirraa akka jiru eessaa ka'ee eessaa akka gahe yeroo ammaa kanatti dararaa buqqaatii manca'uu fi qeerra godaansifamuu hawaasa Oromoo naannawa kanaa ilaalchise ajajaa waraana bilisummaa Oromoo godina kibba bahaa kan ta'an Jaalsabaa'eef Galgoo wajjin turtii addaa taasifnee jirra. Qophii addaa keenya irraa keessatti dhimmoota bilbiltuu tibboota darban kana waraanni bilisummaa Oromoo hawaasa irraan gahe jedhamee sooshaal miidiyaa kanarrattis akkasumas kallattii fi alkallattiidhaan tamsaasaa turan hedduu kaasnee irraa mari'anna. Hanga xumura qophii keenyatti nu faana turan affeerra keenya kunooti. Hayyee akkam nagaa jirtu ajajaa waraana bilisummaa Oromoo kibba bahaa Oromiyaa Jaalsabaa'eef Galgoo fayyaa keessanii akkam jirtu? Nagaa galata Rabbii akkam jirta naguma akkam jirra. Hayyee yeroo muraasa dura walagarree turre kan dura jeewota muraasa dura egaa walitti deebinee jirra dhimmoota garaagaraa irratti marii taasisuudhaaf ni sitti deebi'ee yeroo keetiif galatoomi sin jedha duraan dursee. Tole rakkoon jiru hayyee ulfaadhatis galata. Hayyee mee akka seensaatti sochiin godina isin keessatti akka ajajaatti dalagdan keessatti adeemsifamaa jiru waraana tibba kana deemaa jiru wal qabatee maal fakkaata mi'a chiraanaa kaasi? Gaarii hayyee egaa sochiin godina keessa jiru keessa deemaa jiru sochii bareedaa fi sochii gaarii sochiileen jijjiiruu asiin duras miidiyaarraa irratti ibsaatu waan ani ibsaa ture maleeyyuu yeroo garaagaraatti egaa injifannoon waraana bilisummaa Oromoo karaa irraa dabraa oola waan ta'eef haalli jiru haaluma akkasii sana asiin jechuu fi sochii waraanaattu ture torbaanotaan dura achi asis lolli darbee numa jijjira sochiin jiru bareeduma asiin jechuuf walumaa galatti. Dansa egaa kana wal qabatee wantoonni gurguddaan ani siif kaasuu barbaadu tokko egaa kallattii garaagaraatiin waraanni bilisummaa Oromoo yeroo garaagaraatti tarkaanfii fudhatuun wal qabatee injifannoowwan gurguddaan galmaa'ee injifannoo gurguddaatu argamee kan jedhu kun yeroo baay'ee gabaafama. Kanaan dabalatee tibba darbe kana duulee garee Oromiyaa jettanii geggeessaa turtan irratti isin injifannoo guddaa akka argattanitti akka amma nagaa baastan kanattis gabaasaa jirtanii kan duras ibsamaa ture. Fuula barruu keessan irrattis waan kana sirriitti ibsaa turtan. Wanti guddaan ani gaafachuu barbaadu haaluma kanaan wal qabatee miidhaan uummataa guddaatu gaggeeffamaa jira naannoo amma injifannoon argame jedhamee isin jettan kanatti miidhaa uummataatii fi injifannoo argame akkamitti wal madaalchiftu? Ilaali injifannoo argame akkuma kaasetti yoo bira dabre gama miidhaa hawaasaatiin yeroo baay'ee maal si fakkaate lolli waraanni riphee lolaan kun geggeessuun duuba miidhaan hawaasarra qaqqabaa ture. Miidhaan hawaasarra qaqqabu kun ammoo qaama hawaasa kanarra qaqqabsiises ibsaama turre. Sababa maaliif miidhaan akkasii hawaasichallee qaqqabaa eenyutu hawaasa irraa miidhaa sana qaqqabsiise waan jedhullee bal'inaan ibsaa turre jechuun injifannoon miidhaa hawaasaa akkamitti wal madaalchisna waan jedhuufi waraanichi qabsoo bilisummaatti jira. Qabsoo bilisummaatti jiru sanaaf mootummaan wal waraanutti jira. Wal waraansa mootummaan walitti jiru sana keessatti qaamni inni lolaa jiru mootummaadha. Mootummaa sana lolee buqqisuun ni jira bakkoota garaagaraatti. Yeroo lolee inni gandootallee haa ta'u aanaalee irraa buqqisu mootummaan waan hawaasa kana gochaa jirutu jira haga ammaatti iyyuu jechuudha.
gochaallee turetu jira. Fakkeenyaaf lola geggeessituun gaafa ganda tokkorraa buqqistu ganda keessaa buqqa'e sana guyyaa lammataa deebi'ee reefa guurachuu fa'aa jira. Ilaa riphee lolaan tooftaan lolaa lolee bakka lole sana qabatee hin taa'u. Bakka lole sana qabatee taa'uunsaa gaafa gara lola dhaabbataatti tarkaanfate bakka lolee yeroof dhuunfate sana qabatee gara fuula duraatti tarkaanfata. Sanaan asitti ammoo lolli riphee lolaa jijjiirama. Riphee lolaan bakka addatti argame boritti hin argamu. Sadarkaa guddina riphee lolaan keenyarra gaheetu bakkumarra lolletti borillee taanillee deddeebine lola gaggeessina malee amalli riphee lolaa amala akkasiiti. Amala riphee lolaan qabu sanaan ganda tokko loltee buqqistaa waan barbaaddu achi keessa yeroo argattetti bakka sana gadhiista. Mootummaan yeroo bakka sanatti gadhiistu iddoo sana yeroo dhufee reeffasaa guuratu waan garaagaraa godhu sun booda maal godhaa hawaasicha bakka sanarraa buqqisaa jechuudha. Maal godhee warri iddoo sanatti haftu deeggaraa shaneeti lafichi shanee dhuunfatamee jira. Akkaataa isiin itti haasoftutti haasofna gaa nuti waraana bilisummaa Oromooti. Warri boru bakka kana dhufee bakka kana waan dhuunfatuuf iddoo kana gadhiisa bakka nuti itti galletti nu faana galaa jedhanii yeroo haasa godaansisantu jira. Namni sana didee duubatti hafu ammoo diinaa jedhanii hin argite. Warri asitti hafe deeggartoota isaaniiti kan ufaana godaane ammoo deeggaraa kenna deeggara mootummaati akkasitti quba qabaadha harkisaan ufaana jedhanii yeroo uummatatti dirqama kennu inni faana godaane ni godaana. Warri ammoo bakka dhaquun qabu loon tiffataa horii kana fudhatee gara magaalaatti galuu hin danda'u waan ta'eef bakka sanatti gadi hafu guyyaa lammaffaa sadaffaa yeroo achi deeban manarraa gubu ajjeesuu waan akkasii sanatu jijjira jechuudha. Miidhaa kanaaf lola keenya yoo wal bira qabne injifannoon nuti argachaa jirru injifannoo gara bilisummaatti sabicha geessu. Sabichi gabrummaa jala jiru tokko lola warri gabrummaa sana jala baasuuf ummaticha qabsaan sun mootummaa waliin godhan gidduutti hawaasni ni miidhama silas. Ni miidhama jechuudha. Otoo miidhamin gartee bilisummaan argatanii hin jiru waan ta'eef miidhaa bira ga'u sanaa fi injifannoo akkaataan itti madaallu gartee sabni gabrummaa jala jiru kamiiyyuu karaan illee haa ta'u karaa maleedhaanii biyya gabrummaa jala jiru sana keessatti ni miidhama. Ni miidhama jechuudha. Miidhaan irra ga'aa jiru miidhaa gosa akka amma sii kaasuu jiru kanaati. Miidhaa akka amma sii kaasuu jiru kanaati miidhaa ga'e sanaa fi injifannooni wal bira qabnee gaafa laallu injifannoon arganne sunii fi miidhaan argame wal madaalaa jennee yoo kan laallu ta'e injifannoon nuti argachaa jirru guddaa. Riphee lolaatu mootummaan loluu jira waan ta'eef miidhaan hawaasarra ga'aa hawaasa woo harkaa hin qabne hawaasa nagaa hawaasa eenyuyyuu hin deeggare nagaa isaatiin jiraatutu du'aa jira waan ta'eef. Haalli isatti wal madaalchisanii ulfaataa siin jechuuf amma injifannoo argannetu lubbuu namaa caala jechuu fi injifannoon argannu lubbuu namaa caalu hin jiru dhugaa dubbachuuf. Injifannoo argannetu lubbuu du'aarutu injifannoo sana caala akka itti jennutti hin jiru jechuudha. Maaliif nulleeni waan lolaarruuf beenna waan lolaa jirruuf beeka hawaasni kunis. Wareegama isaa sanaa olitti ammoo injifannoo argatamaa jiru sana jabeessee ilaala uummanni kun argiteerta. Nuyyuu nama tokkorraa kaasnee wareegama ani kafalaa jiru olitti wareegamni sabichi kafalaa jirullee guddaa. Garuu wareegamni kafalaa jirru kun mi'aa bilisummaa sanan ga'uu jennee gadi buusnee ilaalla. Siigalee wareegamni kafalamaa jiru bilisummaadhaan waliin madaalu. Tarkaanfiin xiqqaallee haa taatu har'a fudhannu suni imala bilisummaa sana gabaabsaa deema. Imala bilisummaa sana gabaabsaa deemuutti jira waan ta'eef wareegamni kafalamaa jiru sun bu'aa argamaa jiru gadi jechuu hin dandeenyu jechuudha akkuma sii kaase sana. Kanaaf haala sana wal madaalchisuu irratti waan nama dhibulle yoo jiraate akka allaalutti ammoo maal si fakkaata wareegamni kafalamaa jiru sun mi'aa bilisummaa sanan ga'u waan ta'eef wareegama sana oliillee kafallee gara bilisummaatti tarkaanfachuutu irra jiraata jechuudha uummanni Oromoo kun. Wareegamni kafalaa jiru ammoo fuula duratti nu tarkaanfachiisuu qaba tarkaanfachaallee jira bilisummaadhaan wareegamuu jira gatii malee akkasumatti diidetti wareegamaan jiru waan ta'eef biyyoota garagaraa gartee gabrummaa jala jiranii qabsotti jiran hedduullee fakkeenya fudhachuun barbaachisaadha jechuudha. Hedduullee fakkeenya fudhachuun barbaachisa. Wanni Oromoon ta'aa jirullee sanaan addaa miti. Bakka lolli itti gaggeeffamaa jirutti gaagamni sarara ga'aa jiru gara mootummaatiin.
Kanaaf yoo wal madaalchisnee kan laallu ta'e bu'aa bilisummaa sanaa fi wareegamni kafalamaa jiru waliin madaalu bu'aa bilisummaa gara fuula duraatti argachuu wareegama kafallu sanatu tara waan ta'eef wareegamni kanaa oliiyyuu bahee bilisummaa argachuu qabna. Injifannoo argachaa jirruutu caalaa jechuu ni dandeenya jechuudha. Maaliif jennaan injifannoon argachaa jirru sun gatii bilisummaa sana argamsiisuu waan ta'eef. Ayyadan samii amma akkuma naakaastee mootummaatu hawaasa kana gaafa nuti tarkaanfii fudhannee baanee bariisaa ta'uu guyyaa lammaffaa reeffa fudhachuus dhufee maal jechuus dhufee hawaasni akka achi buqqa'ee mootummaa faana deemu gaafataa warra isaan faana deemneen ammoo deebiseetu diina jedhaan achumatti warra isa faana deemeen immoo fira mootummaati jedhaani warra dadee loowwan isaa tikfachuu fi qeessi gadi lakkisu jedheeni deeggartoota isaaniiti jedhee isaan miidhaa jira waan jedhu naakaaste. Mootummaan tokko akka mootummaatti kan beekamuu fi hojii guddaan mootummaan tokko irra jiraatu hawaasa nagaadhaan akka inni jiraatu gochuudha malee qaama isaan wal waraanaa jiru jara hawaasni iddoo biraatti akka socho'u gochuu ni dadhabina mootummaa agarsiisa waan ta'eef mootummaan kana raawwatu akka uummanni buqqa'u kan dirqisiisaa jiru waraanuma keessanii jedha warri mootummaas deebisee mootummaan maaliif hawaasa buqqisaa mootummaan hawaasaaf bakkuma jirutti seeftineetidhaan ijaaree maal godhee waan uummanni barbaadu hundaa dhiyeessaa fi jira malee akka hawaasni achi buqqa'u hin godhuu jedhu irra deddeebiidhaan warra mootummaa kalatti garaatiin jiran yogguu odeeffannoo irraa goonuma akkana gootu hawaasa gaafa jennuun deebiin isaanii kana ta'a. Gama kanaan mootummaan bu'aa maal buufachuudhaaf hawaasni akka qeessaatti irraa buqqa'u godha warra didemmoo mana irratti guba jettanii kaastu gama keessanii madaalli yookiin gama gammeen jiru maalidha gama kanaan? Gaarii ilaali waan kun bu'aa maalii argachuuf akkas godhaa waan jedhu sana bira yoo deemnu ta'e ammas ammoo buqqisee bu'aa barbaaduun alatti ammoo waraana bilisummaa Oromoottu uummata kana buqqisee jedhee yeroo garagaraatti maaliif dhiyeessaa ka'edhu sana ibsaallee turre. Mootummaan kun daldala siyaasaa xiqqaa tokko bu'aa siyaasaa yeroof argachuuf jecha lubbuu namoota hedduutiin taphachaa akka inni jiruuf taphachaa akka turellee kaasaa turre. Haalli amma Arsii keessatti deemaa jiru haala akkasii sana kaleessa guutuu Oromiyaa keessatti illee deemumatti jira. Ammoo gidduu kana haalli naannaa kanarra deemaa jiru haala akkasii suni bu'aa siyaasaa xiqqaa argachuuf jecha aarsaa fi wareegama uummata kafalchiisaa jirantu guddaa. Indagamaa miti? Indagama. Aarsaa ummaticha kafalchiisaa jirantu guddaa. Aarsaa akkasii kafalchiisanii dudduubaa waraana bilisummaa Oromootti akkas godhee wanni jedhamuuf maqaballeessii kaleessa turilleen sunuma. Maqaballeessii akkasii maaliif waraanicha irratti dhiyeessanii ka jiru sana yoo kalaallu ta'e amma hawaasni naannoo sana jiru ni beeka eenyu akka samiidhee jiru. Irra caalaan namaa ammoo namoota naannoo sanatti argamne naannoo sanarraa fagoo jiru. Waraana bilisummaa Oromoo kan akka ibitti akka inni ilaaluuf jecha waan akkasii sana irratti dhiyeessaallee turanii dhiyeessaallee jiru. Garuu guyyaa guyyaadhaan kan irrumaa haasaa oolla. Gara sadarkaa dhaabaatti dhaabnis deebii kennaa oola. Akka nama dhuunfaatti namis deebii irraa kennaama oolu jechuudha. Inumaa agarra waan sooshaal miidiyaa kanarratti deemu. Kanaaf sun maqaballeessiin ammoo akkuma jenne iyyuu waraana bilisummaa Oromoo bilisummaaf walabummaa sabaatiif qabsootti jiru sana gatii isaa gadi buusuu rakasiisuuf jecha waan akkasii sana dhiyeessu jechuudha. Rakasiisuu siyaasa nuti geggeessaa jiru sana xiqqeessuuf jecha siyaasa xiqqoo hordofaa jiru sana mootummaan xiqqeessee waan hojii waraana bilisummaa Oromoo kana gadi buusee akkasitti dhiyeessaa jechuudha. Hojiin hojjechaa jiru gadi buusee dhiyeessuu bira darbee siyaasa isaa sana gadi buusee dhiyeessuu bira darbee gochoota fokkisoo ofii isaatii dalage sana waraana kanatti dalagee jedhee dhiyeessa. Kun beeki arda qofan turre jechuudha. Arda qofan turre waggoota 20 dura gaafa biyya kana wayyaaneen bulchaa turtellee haalli akkasii tureera arbaa googuu irratti jechuudha. Gocha suukanneessa uummata irratti raawwatanii ajjeesanii biddaan gubanii nama jiraa harka irraa kutanii nama jiraa dhiifaa irraa gurrafaa irraa muranii waraana bilisummaa Oromootti akkas godheedhanii waraana bilisummaa Oromoo kan uummata biratti hadheessu sadarkaa addunyaatti shororkeessaa taasisuu waan hojjetamaa ture guddaatu ture jechuu yeroos. Warri har'aa kunillee warra sana jalatti shaakale. Warra sana jalatti barateetu maal gochuutti jira bifuma kaleessa barate sanaanii kun gowwaadha akkuma dheengadda kaase sana jechuudha warra gowwaa isaan
dhokaata akkasiiyyuu hin qabu. Diida keessatti waa gartee namni kamiyyuu argu hojjete waraana bilisummaa Oromootti hojjete guyyaa 2-3 fi torbee tokkoo fi warra raayyaa miidiyaa ijaarrate kun hin jira. Kanumaan iyyisiisee wallaalaaf beekaa wal keessa dha'ee gabayaa wayii achirraa argachuu waan hojjetantu jira jechuudha. Waan hojjetantu jira. Sun ammoo maal gochuu maqaa waraana bilisummaa Oromoo xiqqeessuu qofaaf hojjetama jechuudha. Lubbuun ilma namaa kumaaraan taphachaa jiran kun. Argitee inni biraan ammoo bu'aan inni barbaadu jira. Gatii keenya rakasiisuun alatti bu'aa barbaadamutu jira achi keessa. Uummata buqqisuun godaansisuun jechuudha. Ila otoo bakka sana dandhe waraana bilisummaa Oromootti buqqisee ka jedhamu waraanni bilisummaa Oromoo uummata keessa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo hawaasa kana ofirraa buqqisee baala nyaata. Dhakaa nyaata, mommuka nyaata jiraata. Eenyutiyyuu sammuu eenyutu isa kana dhugaa jedhee fudhata jedheellee na dhiba jechuudha. Maaliif jennaan uummata kana keessa jiraanna isa nyaachisee nuu baasa. Maaliif nyaachisee nuu baasa? Jaalatee gatii gartee nuti baasuuf arma jirru sana beekee hubatee barateeti ka nyaachisee waraana kana obaasu. Dirqamee otoo hin ta'in jechuudha. Dirqamee otoo hin taane. Nyaachisee nu obaasa. Waraanni kun uummata akkasitti da'uuf golgaasaa ta'e kana ofirraa yoo buqqise maal nyaatee jiraata jedhee herreeguutu irra jiraata. Namni gaafa waraana bilisummaa Oromootti uummata kana buqqisee jedhanii akkasumatti ololan sun dhugaadha jedhee qaamni fudhatu tokko. Fageenya irraa wanni haasaan dhugaa nama fakkaachuu danda'a. Garuu keessa dubbii sanaa ilaaluun barbaachisa. Maal nyaatee dhuga waraanni kun uummata kana yoo buqqisee jedhee duuba deebee ilaaluu qaba jechuudha. Qabsoon sadarkaa kaleessa idda mukaa nyaatanii firii baala mukaa nyaatanii gaggeessan sana bira darbee jira jechuudha. Waraana guddaa akkasitti socho'ee deemu kun waa nyaatee dhuga. Wanni nyaatanii dhugan kun hawaasa kana keessaa madda jechuudha. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo hawaasa buqqisaa warra jedhee haasa'u suniif dubbii kana keessa deebitanii ilaaluutu sanirra jiraata waan jedhu sana kaasaaf. Maaliif jennaan isa keessa nyaannee dhunna waan ta'eef garritti ofirraa sissinu hin jiru. Garri ofirraa itti baqachiisnu hin jiru. Isaaf qabsoo godhutti iyyuu jirra. Irraa nyaannee dhuguu iyyuu miti. Gabrummaa irraa kaasuuf jecha qabsootti jiraachaa gabrummaa hin taane uummata kanarratti feenaa jarana lubbuu keenya gartee jijjiirraa hin qabne yeroo siyaasitti gubaa. Qorqalbimmaan akkasitti hawaasa sana nu miisisuu danda'u iyyuu hin jiru tasuma. Qorqalbii akkasii hin qabu waraanni bilisummaa Oromoo. Tiisisni garaagaraa gartee kaleessa dheengaddaa mooraa waraana bilisummaa Oromoo keessa jijjiraachaa ture warra beeki waraanni bilisummaa Oromoo kun seera jajjabaa akka sibiilaa qaba. Seera jajjabaa akka sibiilaa qaba. Kaayyoo naamusa jajjabaa akka sibiilaa qaba. Kaayyoo jajjabaa akka sibiilaa sanaan hoogganama sii galee. Kaayyoo jajjabaa sanaan hoogganamuu kan dandeenye ammoo akka agartan sana warra as keessa luluqqaa oolu. Wamaa waan itti ulfaatan jiru beeki. Akeekaaf kaayyoo jajjabduu sanaan hoogganamuutu itti cimee namni as keessaa deddeema. Waraanni akeeka jajjabaa akkasiin hoogganamu kun ammoo ummata gartee mararfachuu bakka itti dhufetti qonna gargaaruu, haamaa gargaaruu, aramaa gargaaruu irraa ka gadi hafe bakki inni itti miidhu hin jiru. Namootuma beeki odeeffannoo dabarsanii waraana kanaa kennanii mootummaa miisisaniyyuu barsiisee ijaaree deebisee hojii hojjechiisa waraanni bilisummaa Oromoo. Ummata buqqaasna yoo ta'e milishaa gartee inni mootummaan fidee waa'uu kan beenne hiyyeessa kana guuree as fide hedduu isaa barsiisnee galchaa maaf turre. Ummata kanaaf qabsaa'utti yoo hin jiraatin ummata kana miina yoo ta'e. Siigalee ummanni kun maal balleessee buqqisnaayyuu mee qubsuma inni qubaterraa kan nu fayyadu iyyuu miti otoo nu fayyadu iyyuu baate akkasumatti iyyuu ka jiraatu ta'e maal na miidhee buqqisa jechuudha. Kana miidhe iyyuu barsiisee gorsee galchuutti jira argite. Sanaaf ragaan miidiyaalee irra jira. Hawaasa keessa gadi bu'aa odeeffadhaa isinii dhiyeessuu danda'u jechuudha. Aantummaa uummata kanaa qabnu. Mootummaan ammoo wanni barbaadu xiyyeeffatee inni hojjechaa jiru buqqaatiin uummataa kun maaliif ta'a ka jedhu yoo kan laallu ta'e waan asiin dura waggoota hedduu lakkoofsise waggoota hedduu gaafa jedhu waggaa 7-8 dura warri OPDO kun haasofteetu jira. Kanamiyyuu beeku guyyuu irraa haasaallee ooltan jechuudha. Galaana gogsanii qurxummii balleessuu waan jedhu sana. Xiyyeeffannaan uummata kanarratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jiru kana. Waraanni kun qurxummiin kun reef jabaachuu jira lafa kana keessatti. Qurxummii reef jabaachaa jiru kana dhiibbaa barbaachisu cufa godhee dadhabeera mootummaan. Bakkoota kaleessa inni itti eegu olitti deemee sadarkaa aanaa keessaa buqqisee baasuutti jira. Gandoota inumayyuu hedduu gadhiisiseera. Hedduu.
qurxummii sadarkaa sana guddate kana galaana gossuun balleessinaa jedhanii gowwummaa kaleessa haasaa turte sana hojiitti hiikuuf deemutti jiru. Waggoota 6-7 dura Gujitti maaltu raawwatamaa ture? Wallaggatti maaltu raawwatamaa ture? Gubaa manaa akkasii kanaa miti? Buqqaatii akkasitti hawaasa buqqisan kanatu ture miti? Maaliif godhamaa ture gaafas? Qurxummicha balleessuuf. Har'a immoo waraanni jabaatee jira lafa kanarratti. Waraana lafa kanarratti jabaate balleessuuf yaali maala Wallagga irratti godhamaa ture dadhabame, Gujii irratti godhamaa ture dadhabame, giddu galeessatti bakkoota garagaratti yaalamee dadhabame sana hojiitti hiikaa jiru jechuudha. Waggoota lakkoofsisuutti jira. Ammas taateen kun asitti ka jalqabe. Kaleessa dheengadda qofaa miti. Sun xiyyeeffannaan isaa guddaan qurxummii balleessan galaana sana gogsanii qurxummicha balleessuuf jechuudha. Xiyyeeffannaan mootummaan godhaa jiru. Sun maali? Qabsoo bilisummaa Oromoo jaamsuu, qabsoo bilisummaa Oromoo balleessuu, ummata kanammoo waan ufii jedhe akka barbaadetti irratti fe'achuuf jechuudha. Xiyyeeffannaan ittiin qabsoo kana balleessuuf ummata kana balleessaa jiran. Kanaaf inni kuni yoo akkasitti hubatame gaarii, dhugaan jirullee waan amma kaasaa jiru kanaasin jechuufi fayyada. Ayyee dansa eegamee kana walitti aansee kana namni sii kaasu erga sochiin waraana bilisummaa Oromoo gara godina Arsii kanatti dhufe asii irra deddeebiidhaan wantoonni raawwataman baay'eetu jiru. Sababa hin beekamneeni hawaasni kallattii garaatiin amantaadhaan qoqqoodamee yeroo inni rukutamu agarra. Kana durallee gaafiif deebii waliin taasifne irratti waan kana sirriitti irraa dubbannee turre. Dhimma tibba darbe kana naannoo aanaa Asakootti raawwatame wal qabatee namoonni hedduun maal jedhu waraanni bilisummaa Oromoo dhuguma naannoo sana dhufee hidhattoota yookiin milishootaa fi poolisoota wajjin waraanee poolisoonni ammanaas wareegamanii milishoonni ammanaas wareegamanii egaa humni dabalataa dhufee booda achii socho'anii deebisanii immoo of ijaaranii deebi'anii dhufanii manneen jireenyaa ummataatii fi mana amantaatiis gubanii waan jedhutu irra deddeebiidhaan ka'aa ture tibba darbe kana. Biiroon muummicha ministiraatis ministeerri nageenyaatis dhimma kanarratti kan raawwatee warra isaan akka warra mootummaa waamanittiin waamaa hidhattoota shaniitii fi faannootu wal hubannoodhaan waan kana raawwatee waan jedhudha kan isaan kaasan. Maaltu raawwate aanaa Asakootti? Quba qabdu isin waan sana? Laani kanas ibsee turellee sifaanallee walaasofnee turre haala amantaaf sabummaa wal qabatee mootummaan kun naannoo kanarratti hojjetaa jiru walii ibsinee turre. Haalli sanaan alaa gartee irra deebiidhaan Asakootti ta'elleen hin jiru. Waanuma dura ta'aa turetu ta'e. Ila yeroo baay'ee gaafa dhukaasni rasaasaa bahee dhukaasa rasaasaa bahu sanaan jilbiiffatu mootummaan kufu yookaan ammoo argite naannoo sanarratti olaantummaa yeroo dhabu olaantummaa riphee lolaan irratti argate sana fashalsuuf jecha jechuun ajandaatu jiraa mitiire ajandaa ol ka'e tokko laaffisuuf jecha ajandaa uumantu jijjira lafa kanarratti walii kaasnee turre jechuudha. Waan Asakootti ta'e lolli duula hegeree Oromiyaa ta'eetiin naannoo kanarratti dedeemaa ture sun injifannoo hedduu argataa turre. Injifannoo hedduu naannoleen tasgabbiidhaan filannoon keessa gaggeeffame jiru filannoon iyyuu hin jiru sidas filannoon dura lafarratti dhumate. Filannoo lafarratti dhumatee namni wal filee dabarsee ufii isaaniitii iyyuu otoo guyyaan filannoon ga'inii mootummaan keenya darbee reedanii hawaasa iyyuu sodaachisaa turan. Nami yoo xiqqaate mootummaa keenya filuu baate iyyuu itti gaafatamtu ashaaraan gaafa dijitaal ID dhiyoo baheetu jira biyya kana keessatti. Gaafa ashaaraa sana kennitan mootummaa Abiyyi filattanii jirtu mootummaa biraa filtan nama dhibii filta yoo ta'e ashaaraa sanaan qabamtu faayidanii sodaachisaa turanii afaan biraatiin ammoo filannoo dabarree irrayyuu nuti faa jechaa turan mootummaan keenya darbeera akkasumaan hinaasayin haallee jechaa turanii akkasumallee kaardiillee walii qaqqabaa turte bakkoota garaagaraa irra keessattuu lafoota gartee waraanni bilisummaa Oromootti dhiyaatu hundayyuu kaardii durayyuu irraa guuran hawaasarraa adamsanii jechuu. Gufuu bifa sanaan mudate sana gartee gar dabarsuuf jecha ajandaan sun dhalate jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo loleetti buqqisee diina sana bakka sana baasetti akka sana maafin hojjetirree duuba deebi'ee of ijaaree deebi'ee ka jedhamu. Maal sii kaasee ture reefu? Nuti lolla. Gaafa lollee sa'aatii itti qabannee bakka sana dhufnutu jira. Sa'aatii iddoo sana turu jechuudha waraanni gaafa lola geggeessu. Lola geggeessee sa'aatii turuu malee sanaan booda iddoo sana gadhiisa. Gaafa inni iddoo sana gadhiisu mootummaan iddoo sana ni dhufaa siin jedhee ture. Eega dhufee booda tarkaanfiilee inni fudhatu kan amma kaasaa jirtu kana jechuudha. Takka hawaasa sana buqqisa.
deeggara akkasiitii yoo asitti haftee na faana deemii jedhee buqqisa jechuudha. Hawaasa faana buqqa'ee ni deemaan. Isallee eega deemee ni booda ni ololchiisa beeki. Amma naannoo seeroo abbaasitti waan ta'aa jirutu jira. Sanallee itti sii deema sii kaasaa jechuudha. Hawaasa tole jedhee faana deemisan inni haasofsiisa. Fidee ijaaree dabballeen akka gaarii haasofsiistee ijaartee achi booda akka waraanni bilisummaa Oromoo buqqisetti dubbachiisti jechuudha. Isa didi ammoo tarkaanfii irra fudhatu akka gubaa mana amma deemaa jiru kana. Naannoo Asakootti lola sana booda gaafa injifatamanii waraanichi iddoo sana gadhiisee lammaffaa yeroo bakka sana irratti deebi'anii reeffa isaanii kaafatu achi booda qindoominni kun dhalata jechuudha. Qindoominni dhalate kun kaleessayyuu jira lafa kanatti. Duuriyootatu jiraa jedhee ture. Kaan kan mootummaan maqaa Oromootiin ijaaree tarkaanfii Amaaraa irratti fudhachiisu Amaaraaf Oromoo wal dhabsiisuuf. Duuriyyee Amaaraattu jiraa siin jedhee ture. Duuriyyeen Amaaraa ijaaramu kun maqaa Amaaraatiin Oromoo irratti tarkaanfii fudhata. Oromoof Amaara gidduutti rakkootu dhalata. Bu'aan achi keessaa argatu hoo maali? Ummaticha xiyyeeffannaa inni qabsoo bilisummaa Oromoo irraa qabu sana laamshessuuf. Ajandaa jijjiiruudhaaf kun hojjetama jechuudha lubbuu namaa irratti malee waraanni bilisummaa Oromoo yakka akkasii hojjetan jiru hojjetulleen hin jiru. Maaliif jennaan kiristaanni Asakoo qofa keessa hin jiru. Guutuu lafa amma keessa jiru kana keessatti kiristaana musliima amantaa garagaraattu jira. Amantaa garagaraa kan akkamitti akka waliin jiraachuu danda'u heeraaf seera irratti barateera jechuudha waraanichi. Waraana heeraaf seera akka sibiilaa qabu reefu siin jedhe sanatu dirree kanarra jira. Sirna dhabaa akkasumatti deemee waan argetti bubbu'u miti jechuudha waraanni bilisummaa Oromoo. Kanaaf uummata kanaafi da'oof golgaa ta'ee tika ta'aafiyyuu malee yaaddessaa miti waraanni bilisummaa Oromoo uummataaf. Saba kamiifiyyuu uummata Oromoo qofa miti. Saba kamiifiyyuu waraana yaaddessaa otoo hin ta'in waraana wobii ta'ee fi yaadaaf gartee fedhii uummata sanaa tarkaanfachiisu jechuudha. Kanaaf dabuma kaleessa hojjetamaa waraanicha irratti turetu bakka sanatti illee hojjetame waan sun harka mootummaatiin ta'e jechuudha. Harka mootummaatiin sababni ta'eef ajandaa injifatamuu naannoo kanarratti injifatame sana jijjiiruuf jecha wanni sun gadi ba'e malee waan karaa waraana bilisummaa Oromootiin ta'e miti. Isa kana irratti ibsee ture akkasuma immoo dhaabilleen ibsa irratti baasee ture jechuudha. Fayyaa ta'e. Ayyaadin saayiga karaa wal qabatee wanti guddaan ni kaasuu barbaade mootummaan iddoo garagaraatti waan kana guuraawwate iddoo garagaraatti waan garagaraatti wal qabsiisa. Fakkeenyaaf naannoo Wallaggaatti buqqaatiin hawaasaa guuraawwatu akka waan Oromoo fi Amaarri wal lolee yookiin immoo hidhattoonni Oromoodhaa jiraatota Amaaraa naannoo sanaa akka buqqisanittidha kan gaggeeffamaa ture. Kan godina Arsii kana direct akka waan hidhattoonni amantaa kiristaanaa irratti fuulleffataniittidha kan isaan yeroo baay'ee irra deddeebiidhaan kaasanii akkasuma miidiyaaleen warra Habashaa kunis irra deddeebiidhaan baay'ee waan kana xooxeffatanii oggaa isaantu dhaga'ama. Kanaan wal qabatee gaafii maaltu jedhu si kaasuu barbaadanii namoota dhimma kanarratti hubannoo hin qabneef akka sirriitti ifa ta'uufiin gaafii kana si kaasa. Haalli itti amantaadhaan waraanni bilisummaa Oromoo qophatti ijaarramee jiru jira yookiin immoo hordoftoota amantaa akkam of keessaa qaba dhaabbiidhaan waraanni bilisummaa Oromoo isin biratti gurmaa'ee hoogganaa taatanii hoogganaa jirtan kuni tariitii rakkoon akkanaa kuni gama san keessaa dhalataadha namoonni jedhanii shakkii qaban waan jiranii fi kana maal jettan isin? Laali kuni hubannoon akkasii dogoggora guddaadha. Waraanni kuni waraana bilisummaa Oromooti amantaa qama dhuunfaa isaa qaba. Mucaan kiristaana kaleessa ta'e kiristaanumaa, mucaan kaleessa musliimaa musliimumaa, mucaan kaleessa waaqeffataas waaqeffataadhuma jechuun amantaa dachii kanarra jiru cuufa warra qabutu waliin jirra jechuudha. Ardhayyuu waliin jirra. Amantaa kana namiyyuu ka isaa geggeeffataa kiyyan qeequ ka isaan qeequ wanis. Digaleera mootummaa tokko keessatti akkuma mootummaan kamiyyuu amantaa hin baabsine yookaan ammoo amantaa maxxanfanne dhaabii ABO'n illee amantaa kamiyyuu maxxanfatu. Amantaa kamiifiyyuu ammoo dawoo godhati ka godhaafi jechuudha. Amantaa kamiifiyyuu tika godhaaf. Miseensi waraana bilisummaa Oromoo kamullee waanuma gartee sagantaa siyaasa dhaabaa sanarra jiru heerarra jiru sana hojiitti hiika jechuudha. Naannoo anamma jirullee ka jiru sanuma. Waraanni amantaa musliimaanii ijaarame amantaa kiristaanaa ijaarame hin jiru waraana bilisummaa Oromoo keessa jechuudha. Armalleen hin jiru. Waan kun waan ka'uufitu jira ammoo kaasee ture gaafa darbe. Ilaa warri kuni warra kaleessa gartee gabroomsaa jala shaakalaa dhufetu amma gabroomsaa ta'e mataa ta'e jechuudha. Warri kuni warra kaleessa gabroomsaa jala gaafa ture shiroota akkasii kana babbarachaa turani.
Lafoota Kiristaan itti baay'atutti waraana bilisummaa Oromoo Musliima taasisu. Lafoota Musliimni itti baay'atutti ammoo waraana bilisummaa Oromoo Kiristaana taasisu. Waan akkasii sana waliin hojjetanii waan jedhu kaasee ture jechuudha. Amma naannoo kanarratti wanni amantaa maaliif asif fakkaate? Uummanni kun irra caalaan isaa amantaa Musliimaa hordofa. Uummati irra caalaa amantaa Musliimaa hordofu kanatti waraana bilisummaa Oromoo galchuu barbaadu. Waraana bilisummaa Oromoo Musliima taasisanii Kiristaana haga tokko jiru. Amma uummanni Oromoo kun qooduu barbaadani. Akkuma sabummaadhaan Amaara irratti tarkaanfii fudhate waraanni bilisummaa Oromoo jedhanii Amaaraa fi Oromoo walitti buusuu fi lola gosaa kaasuuf tattaafatan suni lola amantaas Oromoo gidduutti kaasuu barbaadu. Lola amantaa Oromoo gidduu kaasuu barbaadan. Tuulamni Arsii keessa jiru irra caalaan isaa amantaa Kiristaanaa hordofa. Tuulama amantaa Kiristaanaa hordofuu fi Arsii walitti buusuuf inni kun hojjetama jechuudha. Kun maali? Bu'aa siyaasaa argachuun mootummaan isa kana hojjetaa jennee kaasnee turre. Bu'aa siyaasaa xiqqishuu iyya torbee 2-3tiif jecha lubbuun namaa baduutti jira. Namni ajjeefamuutti jira. Manni gubachaa jira waliin jennee kaaseera jechuudha fuullee. Sanaafi gaafii kan keetii fi waraanni bifa sanaan ijaarame hin jiru hin jiraatullee gaafimmaan akkasiiyyuu nama ajaa'iba jechuudha. Maaliif jennaan mucaa baha Oromiyaatti dhalateetu lixa Oromiyaa jira. Mucaa kaaba Oromiyaa dhalatee kibba Oromiyaa jira. Mucaa giddu galeessa dhalateetu kaaba jira. Wal keessa jira jechuudha waraanni kun. Wal keessa jira. Kutaa Oromiyaa hunda keessaa walitti dhufnee ijaaramne akkuma kutaa Oromiyaa hunda keessaa walitti dhufnee ijaaramne ammoo amantaa garagaraa qabna jechuudha. Amantaa garagaraa qabnu sun cinaa keennee tokkummaa Oromoo qabnu sana irratti qabsoo gochaa jirra. Warri kaleessa Shinniggaa irratti wareegamanii carraan gartee shiftaadhaan amantaadhaan wal qoodaa kennamee fi bara amantaa wal qooduu irra bakka tokkotti wareegamuu filatan sana irraa dhalanne nuti waraanni bilisummaa Oromoo kun. Warra seenaa akkasii sana beeku jechuudha. Waraanni seenaa akkasii sana beeku seenaa akkasii keessa dhalatee latee as dhaqqabe kun ammoo ilaalcha boodatti hafaa du'a akkasii sanaan waraana deemuu miti jechuudha. Waraana ilaalcha akkasiitiin deemuu miti. Namoonni ammoo ilaalcha akkasii horatanii dhiyeessaniiyyuu akkamitti akka isaan yaadanii nama dhiba jechuudha. Kanaaf waan akkasii lafarra hin jiru. Kana mootummaatti itti yaadee uummata Oromooyyuu amantaadhaan wal qoodee wal lolchiisu uummata Oromoo fi uummata saba biraa Oromoo keessa jiru sabaan qoodee wal lolchiisuuf jecha garaagarummaa akkasii sana oomishee miidhaa hawaasa irraan ga'uutti jira. Qooda tokkoyyuu waraanni bilisummaa Oromoo haala akkasii sana keessaan qabu ama jedhu sii kaasa. Ayye. Egaa gaarii kana wal qabatee namoonni baay'een gaafin isaaniitiif akka deebi'e abdiin qabaadha. Kallattii garaagaraatiin namoonni haasaa mootummaa qofarraa dhufu dhagahanii deebii gahaa akka argatan abdiin qabaadha. Egaa gaafii birootiin si dabarsa. Filannoo darbe kanaan wal qabatee sochiin taasifameen miidhaan uummatarra gahee keessattuu godinaalee Arsii iddoo garaagaraatti jiran kanatti egaa wanti fokas godhee iddoo kanarratti waa'eedhuma Arsiitii fi naannoo amma jirtan kanatti kaasaa jiruu fi irra deddeebiidhaan rakkoo gurguddoon kanaan dura dhagaamanii hin beekne waan dhagaamaa jiranii fi ati immoo naannoo kanatti hooggansa waraana bilisummaa Oromoo olaanaadha waan taateef akka sirriitti ummataaf ibsituufiin waan kana deddeebi'ee kaasaa jira. Iddoo garaagaraattis rakkoo wal fakkaataan inuma jiraata. Garuu iddoo kanatti waan baay'eetu mul'ata waan ta'eefidha. Namoota mootummaa filatan filannoo irratti hirmaatanii jechuu kooti namoota mootummaa filatan irratti dhiibbaa guddaa gaggeessaa akka jirtanidha. Kallattii garaagaraatiin gama mootummaatiinis gama deeggartoota mootummaatiinis hawaasuma keessaayis iddoo garaagaraatii keessattuu ijoolleen sooshaal miidiyaa fayyadaman kallattii garaagaraatiin jiranii waan kana qeeqaa fi komii garaagaraa dhiyeessaa jiran. Hanga quba gaafa filannoo gaggeessan halluun dibame sana irraa kutuu gahuu waan jedhamutu jira. Gama keessaniin quba qabdu wanti kun maaliif raawwatame jettaniis gaafattanii beektu yookiin immoo raawwatamuu isaa quba qabdu isin? Ila abtaamuun garteen beeki wantoonni tokko tokko nagaafachaa turte keessatti waan amma gaafachaa turte kanaafillee waan deebii ta'uu bal'aa kaasee jira. Filannoon maan geggeeffameeyyuu hin jiru dhugaa dubbachuuf. Filannoon toora waraanni bilisummaa Oromoo keessa jiru keessatti geggeeffameeyyuu hin jiru. Naannoo kanatti akkuma lolli jalqabame duras guuramaa ture kaardiin filannoo jedhee ture. Sana booda ammoo lola booda guutumatti iyyuu walitti qabame jechuudha sadarkaa godinaatti iyyuu.
sadarkuma godinaatti iyyuu hin taa'amne achi booda fiilmii hojjetaa turan akka filannoon geggeeffametti waan garaagaraa dhidhiyeessaa turan malee filannoon maan geggeeffamee iyyuu hin jiru naannoo kanatti. Ammoo filannoo geggeeffamee fi filannoo sana maa filattee jedhee waraanni bilisummaa Oromoo quba namarraa kutee kun waan ajaa'ibaati jechuudha. Akkamitti akka namni waan kana kalaqee haasa'ullee hin beeku. Takkaa yoo namichi harki irraa muramee jiraate sun dhufeellee dubbatee jiraate gaafii kana ona gaafattellee rakkoo hin qabu. Namoota sooshaal miidiyaa irraa haasa'an amma naan jette kana dhiifamallee naa godhii namni ijoolleen jijjiru warri beekamtii qaqqabutu jira. Beekamtii qaqqaban kanaan ammoo warra akkasumatti waan hin hubanne irraa haasa'antu bal'a. Waan tokkoyyuu waan hin hubatin lafumaa fuudhanii haasa'antu jira. Dabballee mootummaa jalaa fuudhee haasa'a. Namootuma hubannoo hin qabne tokko irraa fuudhee haasa'a. Garuu akka nama iddoo sana jirutti dhukkubsee waa dubbata jechuudha. Dhukkubsee waa dubbata. Dhukkubsee waa dubbata. Filannoon geggeeffamee iyyuu hin jiru siin jedhee jira. Namnumti filannoo geggeesse. Toora waraana bilisummaa Oromoo jirutti filannoon hin geggeeffamne. Eessaa dhufee namni filannoo sana hirmaate jedhee namni qubarraa kuta. Yoom ammoo waan akkasiiyyuu tatta'eeyyuu ture. Jechuun gochummaan akkasiiyyuu eessatti ta'ee beeka. Sammuu akkamiittiyuu waan akkasii nama hojjechiisa yakka akkasii suni. Mootummaan kun sodaachisaa ture siin jedhee jira. Maa nan fille yoo nan filin hin jiraattu hedheeni uummata sodaachisaa ture jechaa jirra bar. Yoo nan filin hin jiraattanii hedhee sodaachisaa ture. Garuu filannoon sun iyyuu hin geggeeffamne eessatti uummata irraa dhaqanii qubarraa kutan. Sanaafi namni qubni irraa cite sun argiteerta bakka itti irraa cite waliin iddoo akkasiitti waraanni bilisummaa Oromoo maaliif mootummaa filattee hedhee qubanirraa kutee jedhee gaafa inni gad dhiyaate fakkaataan itti waa deebisaniif illee hin jira. Kuni tasuma waan yaadamneef waan hin godhamalle jedhanii yaadne jechuudha. Namoonni ammoo akkasitti odeessan sun illeen waan sana dhiyeessuu turre jiraata. Hawaasa gartee akkasitti nama himatu kana. Quba isaa irraa cite sana faana jechuudha. Quba isaa irraa cite sana faana bakka akkasitti qubni irraa cite waraana bilisummaa Oromootti irraa kutee gadi bahee nama himatu sana jechuudha. Waan fokkisaa waan hin jirre kun. Ammoo gama waraana bilisummaa Oromootiin kana kun godhamullee godheellee hin beeku raawwatullee waan akkasii sun akkaataan itti ibsaniyyuu namatti ulfaata. Nama jiraa quba irraa kutuyyuu miti. Yakka inni hojjeteeniyyuu haga adabuu qaba waraanni bilisummaa Oromoo jechuudha. Quba isaa irraa kutuu miti. Mootummaa sodaachisee gartee na filachuu baattu hin jiraattu jechaa jiruyyuu miti. Mootummaadhuma nagaaniyyuu jaalatee dhaqee yoo ta'u filannoo sana kenneefii jiraatee filannoo maa kenniteef jedhee waraana bilisummaa Oromoo tarkaanfii irratti hin fudhatu. Yakka mootummaan sun hojjetu hammeenya mootummaa sanaa barsiisee hubachiisa malee. Hammeenya mootummaa sanaa barsiisee hubachiisa malee. Mootummaan sun hammeenya akkasii qabaa. Dogoggoraan filattee hedheeyyuu hubannoo kennaa barnoota kennaaf jechuudha. Otoma mootummaa dirqisiisee waan sana raawwachiisne ta'e bakka mootummaan dirqisiisee uummata kana gartee qalamii harkatti laaqaa oolutti ammoo maaliif filattee jedheeyyuu hin diniinu jechuudha. Tarkaanfii akkasii irra fudhachuu miti. Quba qabna haala uummanni kun keessa jiru bar. Ibsee ture har'aata irratti sodaatee majala gugguufutti jira uummati kun jaalatee hin jiru mootummaa kana. Akkaataa itti dabballeen mootummaa kun gabbaatee haasoftuu miti. Wanni haasamaa jiru kun sadarkaa miidiyaatti jira malee lafarratti hin jiru. Hawaasni bakka nu geenne kanatti nu balaaleffachuuyyuu miti iddoo nu geenne maaloo nu dhaqqabaa jedhee mimmaan nutti boo'u jira jechaa ture jechuudha. Sanaaf mee ragaa gadda lola aanaa Heeban Arsii irratti ta'een Shaashamannee keessa maaltu ture dabballoota mootummaa kana gaafadhu yoo dhugaa jiru sitti man ta'e miskiina uummata nagaa gaafadhu. Sadarkaa uummati qawwee sodaata malee gadi bahee inniyyuu gara fincilaatti hin deemin keessa ture beeki hawaasni. Ammoo sunillee waan oolamuu miti. Sunis waan oolamuu miti jechuudha. Uummati qawwee kana sodaatee sadarkaa taa'u keessa darbeera jechuudha. Uummata akkasii jiru kana miidhaa akkasii akkamitti irraan geenne yaadiiroo rabbi sinaa agarsiisu. Kanaaf waan akkasii hin jiru. Garuu akkuma gara gubbaatti kaasaa turre warri waraana bilisummaa Oromoo fakkeessanii ittiin hojjetan jiraachuu danda'a. Jiraachuu danda'anii jiras ammoo ijoollee heeraaf seera dhaabaa sana gartee jajjabaa sana keessa deemuu dadhabdee gagganteetu jira. Hedduu isaanii otoo rifeensa irraan cirii warra kaa'anii jirantu jira. Konkolaataadhaan sochoosanii bakka ofii barbaadanitti tarkaanfii fedhan fudhachiisanii waraana bilisummaa Oromootu narra fudhatee uummati kun haasa'u inni jira jechuudha.
warri akkasii tarkaanfii akkasii fudhachuu malu garuu hin dhageenye illee nagarreessan sadarkaa miidiyaatti malee lafarratti hawaasa kana inni kun nama hawaasa kana keessa jiraachaa jira waan akkasii komii akkasii takkaayyuu hawaasa kanarraa hin dhageenye sadarkaa miidiyaatti kanaa miti kanaa olii illee ni jira iyyamaatuma oola jechuudha. Waan sadarkaa miidiyaatti haasamaa oolu sun ammoo lafarratti hin jiru asiin durallee ibsaa ture waan ta'eef waan kana waan quba qabullee hin qabu hawaasa keessa jiru wal qabate garuu warra waraana bilisummaa Oromoo fakkeessaniitiin tarkaanfiilee fudhatamantu jira akka dura walii ibsine karaa sanaan tarkaanfii fudhachuu mala tarkaanfiin karaa sanaan fudhatames otoo jiraate dhaga'uun dhabuu hin dhageenye garuu hin dhageenye jechuudha akkasii kana kanaaf asirratti illee kanaa ol waan jedhuun qabu fayyaa ta'e. Ayyee dansaa eegamee kanuma wal qabatee wanta gaafii ta'u tokkoon sii kaasa. Garaagarummaa siyaasaatti hangam amantu isin fakkeenyaaf warri mootummaadhaa deeggartoota keessan warra jedheetti amanuu hanga ajjeesuu hidhuu manarraa gubuu sangarayyuu darbee ilma keetu waraana bilisummaa Oromoo keessa jira akkas jedhanii maatii dararuu obboleessa obboleettii dararuu qabeenya isaanii mancaasuu fi waan gargaara akka itti raawwatan dhagahaa turre waggoottan 8 darban kana keessatti akka haaraatti jechuudha kan duriitirraan dabalatee. Isin hoo deeggartoota mootummaati jedhanii hawaasni ijaarame haa ta'u dhuunfaadhaan haa ta'u gareedhaan haa ta'u warreen deeggartoota mootummaati jedhamanii beekaman haala kamiin keessummeessitu naannoo socho'aa jirtan kanatti? Laali reefullee ibsee ture waan kana waraanni keenya gartee dogoggoraan haa ta'u beekee warra mootummaa kana deeggaru hammeenya mootummaa sana barsiise malee tarkaanfii tokkoyyuu irratti hin fudhatu jedhee ture. Inni jiru sanuma jechuudha. Kanaaf ragaan guddaanii maatii keenya hiraarsuu miti. Mootummaan kun maatii hiraarsuu bira darbee abbaa torba Oromoon lakkaa'utu jira. Abbaa torba sanatti maatiin keenya dararamutti jira. Abbaa faadha keenya irra tarkaanfatee iyyuu jechuudha. Sun wallaalummaa irraa dhufa. Wallaalummaa irraa dhufa jechuudha. Ammalleen ammoo ummata kana jiilchinaa jedhanii ummata kana ittiyyuu hadheessuu jabeessuu dhufe waan sun takkaayyuu hin jilbiinfachiisne gubaan manaa Gujii jilbiinfachiisa ture achii jalqabe Wallagga tarkaanfachee jilbiinfachiisa ture achii jalqabe yoo waraana bilisummaa Oromoo dachaan jabeessee fi gartee onnachiise xiiqeffachiise sabichallee gartee akka dachaan ilmaan isaa qabsootti gumaachuu godhe malee sun waan jijjiire tokkollee hin qabu waan jijjiire hin qabu jechuudha. Garaagarummaa siyaasaa sun nuuf mootummaa gidduu jira. Garaagarummaa nuuf mootummaa gidduu jiru afaan qawween furmaata argata jennee qabsootti seenne. Afaan qawween furmaata argata jennee qabsootti seenuun durayyuu sana cinatti mootummaan sun banaadha yoo ta'e garaagarummaa siyaasaa jiru sana barcuma siyaasaa irratti illee teennee waliin haasa'uuf qophii akka ta'e sagantaa siyaasa dhaabaa irra jira. Kaleessuma jechuun hardhayyuu miti. Ammoo hardhatti waliin illee teenirra garaagarummaa siyaasaa jiru sana mootummaan hiikuu hin dandeenye jechuudha. Otoo garaagarummaa siyaasaa waliin hiikuuf teennuyyuu dhaadannoo qawwee maal wal sirreessina dirreetti wal nutti dhaadatamaa ture jechuudha. Achi as illee waggaa nu jiraanne tilmaamiga. Waraana kana dhabamsiisuuf daqiiqaan qabamaafii ture bara. Guyyaan lakkaa'amaafii ture. Guyyaa gas booda yoo harkan kennan isin findhaa jedhamaa ture jechuudha. Akka oksijiinii kana sirraa qabanii faasi balleessaniitti warra herreegutu jira. Otoo danda'anillee akkas warruma godhu warri kun. Warra gowwaa jechuudha. Garaagarummaa siyaasaa jiru sana maaliif sirreessuu didani? Maaliif gadi bu'ee mootummaan garaagarummaa siyaasaa sana ni hiikna jennee yookaan laallu ta'e kaleessallee dubbachaa turre. Mootummaa garaagarummaa siyaasaa hiikee uummata afaantummaa qabaatee nagaa uummataa fiduu barbaadu miti mootummaan kuni. Mootummaa dantaa dhuunfaa irratti wal ijaareedha. Dantaan dhuunfaa isaa garaagarummaa siyaasaa furamu kana keessatti ni sharafama. Dantaa dhuunfaa sharafamu sana bakka waan qabuuf jecha garaagarummaa siyaasaa gidduu Oromoof mootummaa kanaa jiru fuulduratti mootummaan kun fedhii dhabee. Oromoota haga tokko gartee dantaadhaan ijaaree mootummaa Oromooti jecha akka isaan fudhatama argachiisaniif jecha dantaa tokkotti kenneema mootummaa umrii isaa dheereffachuu barbaadu. Malee mootummaa akka Oromootti gadi bu'ee rakkoo Oromoo jiru sana qaama Oromoof falmaa jiru kana waliin haasee furmaata godhuu barbaadu miti. Mootummaa dantaa irratti xiyyeeffate murra dantaa irratti wal ijaare wayiiti murni kuni. Yoo dantaa isaa sanarraa walaba ta'ee dhufe akka salphatti garaagarummaa siyaasaa gidduu keenya jiru haasofnee
furmaata argachuu dandeenya jennee kaasaa turre jechuudha. Suniif mootummaa garaagarummaa siyaasaa akkasittiin amanne dantaan dhuunfaa kiyya hin sharafaminii qofa irratti deemu kana uummata dantaan inni sobee ijaare sana maaliif mootummaa kana ijaaramte jennee tarkaanfii irratti hin fudhannu jechuu nuti. Hin barsiisna uummata kana hubannoo kenninaaf. Milishoonni amma ji'ootatti lakkaa'amu kana bobbooji'amaa turan kana barreessi ajaa'iba hubannaan isaan qaban. Baay'ee maboo jechuudha. Gaafa barnoota kennituuf, gaafa hubannoo kennituuf akkaataan isaan itti barsiisan akka dhibii jedhan akkaataa barcuma isaanii itti eeganitti wallaalaa kana barsiifatanii jiru. Sadarkaadhuma kamittiyyuu namoota gadi fageenyaan akkaataa isaan itti ijaaraman beekutu jira. Irra caalaan isaa akkaataa itti mootummaan kun ijaarameyyuu warra hin beeknetu guddaa. Waanumatti man sana fudhatee birrii 5-10 kennaniif sana waa dhugee nyaatee si dura dhaabbachuu barbaadu. Gaafa dhufee mooraa keenya seenu ammoo waan dhibii ta'ee asii deema jechuudha. Waan dhibii ta'e. Jechuun faan lamatti ta'a jechuudha. Akkaataa itti mootummaan ibsaa ture jiran akka kanaa miti. Maaloo otoo akkana beennee nuti dhandhee qawwee dhukaasnaa isinitti. Leenjii tokko kan qabaanne fidee akkana nu tolchee hin bu'anii jechuudha. Garaas nyaatu ka madaa'e yaallee madaa isaa suphinee fi maatitti dachaasne jechuudha. Ammas ka barnoota fudhachaa jirutu jira. Warri bobbooji'amee ta'a. Barnootaaf hubannoo kenninee fi magalchina jechuudha hawaasa kanatti wanni goonu hin jiru. Ijaaranii sin galchan jedhanii adamsuutti jiru warra gaafa duraa galchite sana. Argitee dhiyeenya kan amma waan akkasiittu jalqabeera. Namoota isaaniin booji'amanii galan sana adamsaa odeeffannoo bakka kana ta'anii warraa kennuutti jiranii jedhanii adamsuutti jiru. Dhaameefillee ture asiin dura eeggannoo godhaa ijaaramtee galchanii si ajjeesuu danda'aniis jechaa ture. Sadarkaa miidiyaatti iyyuu haasaa ture waan sun. Kanaaf nuti garaagarummaa siyaasaa kana guddootti amanna. Garaagarummaan siyaasaa kuni karaa nagaatiin akka furmaata argatuufillee ifaa jennuti hin goone hin jiru jechuudha. Ifaa jennuti hin goone hin jiru. Ifaa nyeema dadhabnee qawweetti dachaane. Qawweetti deebine jechuudha. Garaagarummaan siyaasaa kuni akkaataa silaatti barbaadamu sanatti furmaata argatee biyyillee nagaa otoo argattee waanuma nu barbaannu waan feenullee jechuudha. Sana ammoo hojiidhaan agarsiisne argite. Haga bakka qaamaa yaamamnetti dhaqu, haga bakka akkaatamatti na barbaadee rakkoo uummataa kun maaltu jira jettee na gaafachuutti awwaachuutti waan abaaboon hin goone hin jiru jechuudha. Waan hin goone hin qabnu. Kanaaf haalli garaagarummaa siyaasaatti ilaallu barnootaan jijjiiruudha nuti. Garaagarummaa siyaasaa jiru sana. Garaagarummaa siyaasaa barnootaan jijjiiruurraa kan gadi hafe hubannoon jijjiiruurraa kan hafe garaagarummaa siyaasaa jiru sana afaan qawweetiin furuu irratti xiyyeeffannaa hin qabnu jechuudha. Xiyyeeffannaa akkasii hin qabnu haalli jiru kanuma siin jechuuf. Hayyee dansaa egaa kana sirriitti waan keessiif galatoomii jaalsabaaf galgol jawrana bilisummaa godina kibba bahaa Oromiyaa egaa ammas mariin keenya itti feema jira egaa gara gaaffii deebii tokkotti si dabarsa dhimma sanaa wal qabatee namoonni baay'een kallattii garaatiin komii kaasaa turanii injifannoo sanaatis fuula barruu irratti maxxansitee turte argeen jira. Ana gada bataa tarkaanfii fudhatamee wal qabatee namoota hedduutu akka iddoo tokkotti dhumanidha kan gabaafamaa ture. Keessattuu gara nama 18 olitti iddoo tokkotti wareegamee namoonni kunniin namoota akkamiiti wareegama kana quba qabdaahi injifannoo iddoo sanatti argame jettee waan maxxansitee qabdaati sooshaal miidiyaa keessa irratti jechuu kooti maaltu raawwate iddoo sanatti? Gaarii ilaali naannoo sanatti lolli geggeeffamee ture injifannoon goolabame lolichi gaafii amma na gaafatte kana irratti waan ifan ta'ini lola sana booda waraanni bilisummaa Oromoo deebi'ee tarkaanfii fudhatame waan jedhutu kumatama moo yeroo lolaa sana keessa gaagaamni dhalatame waan jedhuun kaalaata waan sun otoo akkasin naa ibsite jechuun gaagaama hawaasa irra dhaqqabe an quban qabu. Gaagama hawaasa irra dhaqqabe quban qabu. Tarii hawaasni yeroo lolli geggeeffamu hawaasa miti loon illee du'a beeki. Lola geggeessaa jiru dirree lolaa kana keessa jirra. Hawaasnis ni du'a gaafa lola geggeessitu. Waraanni mootummaa kun irra caalaan isaa argitee lafti inni qubachaa jiru hawaasa ofin marsee qubata yeroo qubatu. Hawaasa ofin marsee qubata. Hawaasa ofin marsee qubatu kana akka inni bakka sanaa baqatullee hin barbaadu yeroo dhukaasni bahu. Mana faatti nama kaambiin iyyuu mana barnootaa ta'e barabboo akkaataa itti dabballoonni mootummaa kun iyyaa ooltu kun beeki waa hedduutu jira jechuudha. Uummati keenya kun hubannoo masa gaafata.
Ijoollee sooshaal miidiyaa kanarra beekamtii qaban sana dabalatee jechuudha. Hubannoo isa gaafata. Keessattiyyuu warri rakkoo uumaa jiru hawaasa kana burjaajessaa jiru ijoollee sadarkaa sooshaal miidiyaatti beekamtii horatan kanatu uummata kanaan taphachuutti jira. Uummata kana wanni jeeqaa jiru warra kana. Manni barnootaa har'a mana waraanaa ta'eera. Manni barnootaa waraana keessa qubata. Mana yaalaa waraanatu keessa qubata. Argitee bakkoota akkasitti qubsuma godhatee mootummaan barnoota guutumatti dhaabee kaambii godhatee keessa taa'etti gaafa waraanni bilisummaa Oromoo tarkaanfii fudhatu ni barbadeessa iddoo akkasii sun. Gaafa iddoo akkasii tarkaanfii inni irra fudhatu maaltu dhiyaatam? Mana barnootaatti gubate. Waggaa meeqaan manni barnootaa sun cufamee kaambii waraanaa ta'ee jira ammoo. Mootummaa wal lolu mootummaa wal lolu gidduutti bu'uuraaleen misoomaa ni bada. Badaallee jira. Badaalleen oola jechuudha. Bu'uuraalee misoomaa mootummaa wal lolu gidduutti baduu gara qaama tokkotti maxxansee yeroo mootummaan ajandaa tokko bocee lafa kaa'u ajandama sana fuudhee namni an beekamtii qaba jedhu cufti haasaa oola jechuudha. Haasaa oola. Sanaaf namni beekamtii qabu kun illeen otoo waanuma hubannoo qabdanirraa haasoftanii waan dhibii waan jedhuun hin qabu jechuudha. Waanuma hubannoo itti qabdani waan qabatama beektanirraa otoo haasoftanii gaarii. Akkasumatti waan beekamtii qabduuf aarsaa uummata kafalchiisuun uummata kana burjaajessuu sana qooda sana waaqilleen isinii kenna jechuudha. Qooda sana waaqillee isinii kenna. Sanaafi waan kana keessa laallachuutu irra jiraata namni. Maaliif kana sii kaasutti jira? Hawaasni yeroo tarkaanfiin akkasii diina waraana lama gidduutti gaggeeffamaa jiru keessatti gama lachuuyyuu rasaasa dhuka'u namni du'uu danda'a. Sun ammoo hanquba hin qabu hin beeku. Yoo akkasiin ta'ee jiraate jechuu kiyyaa beeki. Yoo lola akkasitti deddeemu sana keessa namni du'ee jiraate hin beeku. Tarkaanfiin kun bifa kamiin fudhatame jedhanii kaasu laata naannoo sanarratti. Tarkaanfiin kun kan fudhatame gaafuma jalqaba dhukaasni banamurraa kaasee hanga waraanni keessan achi socho'utti namoonni gidduu sanatti wareegaman namoota 18 hidhannoo maleeyyii fi hawaasa keessaatii wareegamanidha kan ka'aa jiru. Waraanni keessan akkuma ammaatuun kaastee hawaasa irraa rakkoo akka hin qabnee fi waraana mootummaatu hawaasa keessa dhokatee jira waan jedhu naakaastee jirta. Sana gidduutti hawaasni miidhamuu akka danda'us naakaastee jirta. Hawaasni keessan tarkaanfii gaafa fudhatu haxxee hidhee kallattii garaagaraatiin yookiin immoo waraana qubsumarra jiru yoo ta'e odeeffannoo kallattii garuutti isaatiin qulqulleeffatu malee tarkaanfii fudhataa fi akkamitti hawaasni kun marti keessa miidhamuu danda'a waan jedhu kaasa hawaasni. Laali sun hin beeku gaanii haala sanaan miidhamuu danda'a. Yoo haala sanaan miidhamee jiraate hin beeku. Waan amma filatee tarkaanfii qaruu ta'edhaan jedhu suni lolli kun magaala keessatti ta'a. Magaala keessatti ta'u sana keessatti namni gaafa dhukaasni bahu ni burjaaja. Uummanni dhukaasan beenne kun hin bararraaqa jechuudha. Mana isaatti lafa qabatee ciisuu hin danda'u. Olii gadi dheessa. Eefa olii gadi dheessu kana keessa rasaasni argachuu danda'a. Ka gara lachuuyyuu jechuudha. Shakkii kiyyanni kun beeka waan quba qabu hin qabu. Garuu shakkiin hin qabu maali? Lolli yeroo walitti eegalutti namni hin fiiga wal keessa. Yeroo fiigu kanatti gaagamni akkasiirra ga'uu danda'a. Wareegamuu danda'a jechuudha. Yoo haala akkasiitiin gaagamni dhalatee jiraate hin beeku. Garuu itti yaadamee hawaasaaf waraana waliin wal keessa makee jiru hawaasni kunillee haa badu waraanni mootummaa kunillee haa badu jedhee tarkaanfiin fudhatu jechuudha waraanni bilisummaa. Bakka itti beeki uummata kanaaf jecha waraana kana dheessinu faatu jira. Sanaaf ragaan uummata kana. Iddoo itti uummata kanaaf jecha lafa guyyaa lafa akka hattee amma reefuu ati jettuu suni hawaasa irraa sissinee bakka itti lolluutu jira. Dheessee yeroo inni hawaasa nam'u jalaa deebinuutu jira uummata diina kana jechuudha. Gaafa inni dhufee uummata keessa nam'u jalaa dachaana biraa deebinaa jechuudha. Lolli kaambii kun ammoo filannoo akkasii siin kennu. Kaambii weeraruu jirta. Kaambii seentee qorannoodhaan bakka sana dhatta waan ta'eef lola qorannoodhaan iddoo sana dhattee kaambii sana weeraruuf gaggeessitu keessatti baqataan asii achi namni dheessu dhukaasa sanaan bararraaqee fiiguu gaagamni irra ga'uu ni danda'a. Gaagamni bakka sana irra ga'uu ni danda'u hin jedhu jechuudha. Lola magaalaa keessatti ta'e keessatti nama miti horiin hundua. Loon hundua jechuudha. Kanaaf yoo bifa sanaan gaagamni irra ga'ee jiraate hin beeku itti yaadamee ammoo waraanni bilisummaa Oromoo hawaasa miidhu sana olitti iyyuu kaasee jira jechuudha. Lakkii maaliif qorannoo otoo hin geggeessin lole ka jedhu yoo jiraate lola geggeessuuf deeman loluu deema bakka sanaa deemin jedhamu icciitii lola sanaattu ba'a waan ta'eef sii galee. Bakka sana gadhiisa achirraa deema loluu deema jedhanii lola dura labsa ture lolaan. Lola dura labsu jechuudha.
Sababni isaa naamusa riphee lolaatiin illee miti waan ta'eef. Bakka ammoo dhufee tarkaanfii fudhatu sanatti eeggannoo hawaasa akka gaariitti godha. Eeggannoo hawaasaa jechuun cimsee godha. Otoo eeggannoon goone magaala lola keessa geggeessinu kana keessa kumootaan namni dhumata sitti maali? Kumootaan akka waraanni mootummaa kun taatuuf jechuudha. Fiigee mana namaatti nama. Suuteedhanii adamsanii manaa baasu. Manaa baasu jechuun bakka hedduutti. Mandara jala qabachuu barbaadu. Mandara uummataa keessaa dhukaasuu feeti jechuusi. Bakka nuun tolletti dhiisnee baana. Bakka nuun tolutti ammoo ucuuncee uummata keessaa baasaa akka booji'amu akkasitti booji'ama. Kadu'ee irraa hiikkatanillee akkasitti irraa hiikkatu jechuudha. Akka malee eeggannoo guddaa godha waraanni lola uummata keessatti geggeessu keessatti. Namiyyuu lafatti nafu wansitti hima. Lola aanaa keessatti ta'u. Lola gandoota gartee baadiyyaa wal marsee akka wanni itti ijaarame kana keessatti ta'u kun ulfaata akka malee. Daa'imaaf jaarsa jaartiin lafatti nafu wansiin. In ulfaata. Adda baafachuun iyyuu sichimaa bara. Waraana gartee leenjii fiigichaa shaakalchiisanii loluutti jirra argite. Gadiin dhaabatuun fiigaa mana namaatti nama jechuudha. Kana malumaan gartee uummata kana dandamachiisutti jirra malee akkaataan isaan hori'anii mana uummataatti nam'anii ollaa uummataa keessaan loluu barbaadan kun uummanni lafatti iyyuu nafu. Bifa sanaan gartee uummanni lola keessatti gaaga'amuu danda'a. San ammoo hin beeku ani. Komii akkasii hawaasni kaasee jirullee dhaga'eeyyuu hin beeku. Lola geggeessaa turtan keessatti bakka akkasitti lola sanaan wareegamni narra ga'ee namni narraa du'ee maaliif akkas gootanii jedhee nulleen gaafatu jechuudha. Oduun kun miidiyamarra jira akka jenne sanayyuu. Mee namoota uummataa kana dhidhiyeessaa haasofsiisa. Dabballoonni warra itti qara'anii gartee dabballeen akkasumatti waa haasoftu sana otoo hin ta'in hawaasa miskiina kana gadi bu'uun qunnamuun dhugaa waraana bilisummaa Oromoo kanallee baasuutu sinirra jiraata. Daandii dandeen gaddaan daandii elemoo hawaasuma sana iyyuu qunnami jechaanii ture. Daandii waraana bilisummaa Oromoo akka anaati. Waraana bilisummaa Oromoo akka anaati miidiyaa irra hojjeta waan ta'eef walaba ta'ee gaafii naannoo sanarra jiru cimseen na gaafachaa ture. Akkasitu irra jiraatallee. Waan si ibsu kana waraanichaa da'oo ta'uu danda'ani. Kanaafi mee uummatuma kana dhaqii qunnami gadi bu'iyyuu jechaanii ture jechuudha. Uummata miskiina kana. Dhugaa waraana bilisummaa Oromooillee akkasitti mul'ata. Namoota ammoo mootummaan qindeessee haasofsiisutu jira. Sheekni daldala siyaasaa keessa jira. Qeesiin daldala siyaasaa keessa jira. Barataan daldala siyaasaa keessa jira. Daldalaan daldala siyaasaa keessa jira. Waa baay'ee waliin dha'eera warri bilchiginnaa jedhan kun jarana gara si dhooggaa jechuudha. Waa waliin dha'ee jira. Bakka itti dhugaa argattuyyuu si dhibaa bara. Dhugaayyuu argachuun ni ulfaata yoo dirree akkan jiru kana jiraattee qaamaan keessa sochoote malee. Sitti ulfaata. Namni wallaaqee jira waan ta'eef nama dantaadhaan laaqanii balleessanii jiru. Namni dantaadhaan gartee jijjiiramee jira jechuudha. Mataan isaayyuu sirrii hin jiru nam. Waanuma dabballee mootummaa tokko sitti taasisee bahee sitti haasa'a jechuudha. Kanaafi dhugaa waraana kanaa gadi fageenyaan baruuf akka gaarii hawaasa kana keessaa qunnamtii qabaachuutu sirra jiraata. Waan amma namni sooshaal miidiyaa irraa haasa'u waanuma numti ammayyuu sitti haasa'u kana olitti ufitti amantaa dhibbaa qabna jechuudha. Siimaani waan waraanni kun hojjetu irratti ufitti amantaadhaan sitti haasa'uutti jira. Waan ufitti amantaadhaan sitti haasa'u kana immoo dhugoomsuudhaaf hawaasa kana gadi fageenyaan qunnamuutu sirra jiraata. Hawaasa kana gadi fageenyaan gadhattee qunnamta yoo ta'e dhugaa waraana kanaa ni argatta. Yaa hanga dandeenyetti qulqulleeffachuu nan yaalaanii iddoo garaagaraatti iddoo amma hawaasni miidhame jedhamu kanattis iddoo waraanni gaggeeffame jedhamu kanatti namoota kallattii garaagaraatiin qunnamuu ni yaalla. Egaa hawaasa keessaa wanti argannu ni jiraata. Sanaafidha farrajuu dhiisnee isin bira hoo maaltu jira waan jedhutti kan deebinuu fi akka warri mootummaa jedhanii fi gubbaarraa haasa'amutti if farrajnee dhiisne ta'ee isinuma yakkamaa goonee itti dhiisna. Amma qulqulleeffachuudhaa fi gama keessaniin hoo maaltu jira waan jedhudha kanan deebisee dhufu. Egaa namoota iddoo garaagaraatti kallattii garaagaraatiin dubbii kana sirriitti gadi baasanii dubbatanii fi akkumaatuu jettee dhiibbaa kallattii garaagaraatiin qabanitti fayyadamanii waan dubbatan yookiin immoo hawaasa kanaaf sagalee ta'uudhaan waan itti himame sana gadi baasanii dubbatan sanallee ilaalcha keessa galchuudhaan akka deebii irratti laattuufiin waan sana sirriitti si kaasa. Wanti guddaan gaafii keenya guddaa kan ta'e ijoonii gama keessanii maaltu jiraadha wanti guddaani. Egaa kanaan wal qabsiisee wanti guddaan tokko viidiyoodhaan suur-sagaleedhaan yeroo baay'eetti waraana keessan irraa mul'atu tokkotu jira. Sana sii kaasuun barbaada. Inni iddoo garaagaraatti tarkaanfiiwwan fudhattu. Tarkaanfiiwwan fudhattan booda kaampii mootummaan keessa ture sana barbadeessuun ni mul'ata. Iddoo tokko tokkotti garuu mana barumsaa haa ta'u
buufata keellaa fayyaa haa ta'u TFC kanneen leenjii qonnaan bultootaatiif ijaaraman kana haa ta'u waraanni mootummaa hawaasa miidhuudhaaf hawaasa keessa dhokatee tajaajilawwan hawaasaaf oolan kana maandheeffatee keessa jiraachaa ture. Achi keessaa baasuun achi keessaa buqqisuun akkuma jirutti ta'ee yeroo inni itti gubatutu jira. Waraana bilisummaa Oromootiin jedhanii kaasu namoonni. Viidiyoon tokko tokkos ni jiru waan kana kan agarsiisan. Tarkaanfii gubuu sana bira maaltu geesse? Naannee borganama mootummaan kun achi buqqeessa achi jiraates kan itti fayyadamu hawaasuma kanaati. Maaliif tarkaanfiin hammas ga'u fudhatamaa mana gubuun kun amma dhiqeen gaddafaa naannoo aanaa Kofaleetti natti fakkaata. Manni barumsaa tokko kan waggaa dheeraa turetu gubachaa ture. Gama kanaan maal jettu isin gama keessaniitiin? Laali jalqaballee kaaseera. Amma manni barnootaan jiru Abtaamu keessattuu lafoota to'annoo waraana bilisummaa Oromootti dhiyaatanii waraanicha ittisuuf jecha mootummaan lafa hunda keessatti mana barnootaa cufee kaambii tolfatee keessa jiraachuu jira. Barnoonni oreediin jiru naannoo mannoonni barnootaa amma guggubatanii ijaan agartan kana keessatti. Mannoonni barnootaa kun kaambii ta'eera. Maqaa mana barnootaati maqaaf jedhamutti jira. Maqaa kaleessa qabu mana barumsaati wanni jedhamu kun. Mana yaalaatti wanni jedhamullee maqaa kaleessa qabu. FCT'n amma jettullee maqaa kaleessa inni qabu malee ammaaf kaambiidha. Kaambii ta'eera jechuudha. Kaambii ta'ee jira. Humni wal lolu lamaan qubsuma walii ni barbadeessa. Qubsuma bakka deebitee ati boru qabattu sana si jalaa buqqisa jechuudha. Kun aadaadhuma jiru. Aadaadhuma jiru jechuudha. Lafa qubsuma diinni kan kee qubatu sana ni barbadeessita. Qubsuma diinni mootummaan kun beeki qubsuma nuti keessa qubannu isaantu keessa qubataadha. Bosona kana gubee barbadeessu jira. Bosona gubee barbadeessu jira. Dadhabina mootummaati kun ammoo sila. Bosonni kun tajaajila hedduu hawaasa kanaaf kenna. Mootummaaf illee tajaajila kenna. Riphee lolaadhuma sana adamsee balleessuu irraa kaafee bosona sana silaa gubee balleessuun irra hin turre. Maaf gubee balleessa ammoo si balleessuuf jecha gubee balleessa. Boru akka inni deebi'ee bakka sana hin qubanneef jecha qubsuma isaa barbadeessina nuti. Barnoonni akka hin baratamneefi miti. Barnoota akka hin baratamne mootummaan dhoggeera qarayyuu. Dhukkubsataan akka hin yaalamne manni yaalaa badeera qarayyuu. Bakka tajaajila ni qotee bulaallee balleesseera jechuun jiru waan sun cuftiyyuu dhaabatee jira. Beekii tajaajila hawaasummaa waan jedhamuyyuu guutuu dhaabee waraana irra jira. Mootummaan kun humna dandee cufaan nu balleessuudhaaf. Daa'imman barnoota dhiisteerti barnoota ofii barsiisuutti jirra. Qubee daa'imman jechuun waliin qabne. Iddoolee isaan akkasitti mana barnootaallee balleessanii kaambii tolfatanii barnoonni irraa badetti daa'ima deemtee lafa dheeraa agarsiisana barachuu hin dandeenye. Akkasumallee gartee kireeffattee mana magaalatti sittee barachuu hin dandeenye ofii barsiisna jechuudha. Waraana ramannee fi barumsa kenninaaf iyyuu barnoota balleessuu iyyuu miti jechuudha. Kanaaf maasiin jechuu barbaada. Qubsuma waraana mootummaati kaambiidha kuni. Warri ammoo kaambiidhaa miti mana barumsaatti gubatee jedhee caraanu kun dabballoota mootummaati. Warra beekamtii qabdan kana dhiisaa waanuma silaa gaarii irraa haasaa wanni harreefuu jedhu kun isa kana. Manni barnootaa hin jiru dhiiroo. Manni yaalaa hin jiru. Kaambii mootummaa ta'eera waggaa 3-4 dura buqqa'eera jechuudha. Barnoonni badee jira. Manni yaalaas badee jira. Kaambii ta'eera. Kaambii ta'e sana ammoo buqqisuutu sirra jiraata. Ofirraa sissaa deemutti jira diina kana bargara handhuura biyyattiitti. Diinni wal lolu waliin hilu jechuudha. Kanaaf walii hiluu sun waan hin jirreef jecha qubsuma diinaa sana barbadeessuutti jira. Qubsuma diinaa sana ofirraa fageessuutti jira. Naannoo Kofaleetti manni barumsaa gubate ammoo hin jiruyyuu. Lolli naannoo Kofaleetti ta'elleen hin jiru. Hin jiru jechuudha. Waan hin jirre waan sun. Naannoo Kofaleetti mana barumsaatti gubate waan jiru sun waan lafarra hin jirre jechuudha. Deebiitii odeeffadhu waan sun. Lollis hin taane manni barnootaa gubatelleen hin jiru. Hatta haga qoreeyyuu dabalate. Aanaaleen kun walitti dhiyaata. Aanaa qoree aanaa Kofalee walitti dhiyaata jechuudha. Lolli ta'e naannoo Hasaasaa irratti, Eeban Arsii irratti, Nageellee Arsii irratti toora kana lolli tutture. Bakka sanan turreeyyuu jechuudha. Kaambii diinni qabatee gubateellee hin jiru naannoo sana irratti. Mana barumsaa yeroo dheeraaf turetti gubate waan jettee naa kaasteef isa kana sii kaasa. Waan akkasii naannoo amma maqaan haadha ofte kana irratti hin jiru. Lolli achitti illee hin jiru, manni gubatellee hin jiru. Garuu kaambiilee
mootummaa kaleessa maqaa mana barnootaa qaban kan mana barnoota sun irraa buqqee sun barbadeessuu wama jiraati. Qubsuma diinaa ofirraa fageessita waan ta'eef. Walii hiiluu hin dandeettu waan ta'eef mootummaadhaan. Dansa ayyee egaa kanneen waan baay'ee kaasneetiidha haasa'aa jirra. Egaa amma gama keettii fi gama waahila kee tokko maqaan keessan ka'ee yeroo itti viidiyoo sagaleedhaan waraabamee bahe tokko irratti adeemaa ture dhagaa ture kanaan dura. Akka isin ramadamtanii aanaa irraa dhalattanii akkasumas naannoo itti dhalattan kanatti ramadamtanii naannoo sana cabsitan keessattuu gama mootummaatiin kan jiru caasaa mootummaa kana cabsitaniif akka ramadamtanittidha kan ka'aa ture. Bulchaa godinasiitti maqaa keessan kaasee kan haasa'aa ture maqaa keetii fi maqaa jaala keetii wal bira qabeetti kaasaa ture. Viidiyoo sanaatis sooshaal miidiyaa kee irratti poostii gootee argeen jira irra deebiidhaani. Egaati hiikaan haasaa kanaa maalidha? Ramaddiin keessanoo naannuma sana yookiin immoo iddoo irraa baatan kana cabsuudhaa fi waan jedhu namoonni baay'een kallattii garaatiin kaasu. Akka dhuunfaatti maaltu itti dhagahame akka waliigalaatti immoo hiikaa siyaasaa maal siif qaba haasaan sun? Gaarii ilaali beekii waan kun waan sammuu gadi bu'aan yaaduurraa madde wayiiti. Haa ta'uuti hiikaa siyaasaa inni qabu sii kaasa. Jalqaba yaadichi yaada gadi bu'a sammuu gadi bu'aadhaan waan maddee haasa'ame argitee naannootti dhalatee fi anas ta'ee waa'ila kiyyas eenyuyyuu namni itti naannoo sana cabseedhanii ramadan hin jiru. Ramadamuus akkasitti waraanni jechuun ati naannootti dhalatte irratti loli ati naannoo irratti dhalatte irratti loli waan jedhu hin jiru tasumayyuu. Sammuma xixiqqaatti yaaddu sanaan warri oppidiyoo kun waa dhiyeessiti jechuudha. Garuu hiikaa guddaa qaba. Waan haasaniif illee qabu jarri jechuudha. Waan haasaniif illee qabu. Wanni ammoo ijoon hubatamuu qabu sammuu gadi bu'aadhaan yaadu waan ta'eef akkasitti xiqqeessitee ma yaaddiif waan akkasii sana kaaste jarri. Isa sanumaan bira darba. Hiikaan waanni kun qabu ila ammoo ummata Oromoo kana abba torbatti balleessaa jiru jedheera. Abbaa torbatti balleessutti jiru. Abbaa faadha kenna waan godhan dhabanii manarraa gubanii buqqaasanii kaan ajjeesanii amma gara abbaa torbaatti siqani. Eessuma kan kee barbaadutti siqani. Dubrii kan kee barbaadutti gosa keessa deemanii jechuudha. Gara sanatti tarkaanfatanii jiru. Wanni naannoo Heeban Arsii irratti maqaa kiyyallee kaasanii maqaa Jaalwal Beekis ka'uu fi naannoo sanatti dhalanne waan ta'eef tarkaanfii naannoo sanarratti fudhatame sana bifa kamiin boru haaloo ba'uu akka caasaan nageenya sun qabu sii galeera. Waraana kana dura dhaabbachuu hin dandeenye hawaasa miskiina kanarratti bifa kamiin tarkaanfii fudhachuu dandeenya. Wannumti ila qeeqeetti sissanii waraana kana yeroo garagaraatti kaasanii fi ijoollee gartee waraana bilisummaa Oromoo keessa jirtu maqaan ittiin hawaasa haadha abbaa isaa ittiin miidhanii ilma keettu naannoo kanarra jira isatu tarkaanfii nurratti fudhateedhaan mana gubaa turan jechuudha. Ammas tarkaanfii dheengaddaa sana maatii keenya ittiin miidhuuf wanni isiin akkasitti kaastuuf jechuudha. Maatii ittiin miidhuu hawaasa jechuun maatiin karayyuu fixateera homaa waan qabuun qabu miidhaa waan aga lubbuutti itti kafalee injiruuyyuu jechuu ni dandeenya. Injiruuyyuu jechuudha. Garuu hawaasa achirraa hafe abbaa torba sana lakkoofsisanii miidhuu barbaadu. Hidhaallee jiru hidhamaniis jiru ammayyuu jechuu maatiin. Maatiin kallattiin anirraa dhaladhee qara miidhaa fixate kaan du'eeyyuu jira kaan injiruuyyuu jechuu nami. Amma warra achirraa hafe sana ittiin miidhuudhaaf waan suni keessoodhaan walitti haasa'u jechuudha. Akkuma keessoo walitti haasa'an sana booda lola guyyaa jalqabaa, lola guyyaa lammaffaa, guyyaa sadaffaa, afuraffaa booda adamfamuun hawaasaa hin jalqabe jechuudha. Nama hedduutu hidhaatti guurameera ammaanaa sanatti. Namoota hedduu hidhaatti guguurteerti. Maqaa akkamiitiin ati eessuma isaatii, ati abbeeraa isaatii, ati obboleessa abbaa isaatii, ati dubrii waan akkasii suniin jechuudha. Hiikaan akkaataan isaan itti yaadanii fidan waan sun akkaataa ittiin uummata sana dha'uu danda'an maatii kana ittiin miidhuu danda'an wayii oomishuuf jecha naannoo sanarratti akka tarkaanfii Jaalwal Beek yookaan aniyyuu fudhadhee fudhachiisaa jirutti tarkaanfii anatu fudhachiisutti jira kibba ba'aa keessatti abtaamu. Gaafatamummaa kibba ba'aa irratti qaban.
Eeban Arsii qofa irratti miti. Kibbi bahaa aanaalee meeqa qaba ka jedhu sana laaluutu irra jiraata. Aanaalee kibbi bahaa qabdu kana keessatti tarkaanfii anatu fudhachiisutti jira. Tarkaanfii fudhachiisaa jiru sanaaf ammoo itti amanee kaleessayyuu mootummaa kana hundeen buqqisaa jedhee qabsootti seene ani. Mootummaa kana hundeen kaasee mootummaa saba kanaaf bakka bu'uu danda'u, mootummaa sabni kun filate, mootummaa sabni kun jaalate bakka buusa afaan qawweetiin. Afaan qawwee sana irraa kaasee erga afaan qawwee irraa ka'ee booda ummatichi sun mootummaa isaa ta'u akka bakka buufatu kaleessa amanee loluutti jira. Lolchiisaa illee hin jira jechuudha. Lolchiisaa jira. Xiyyeeffannaadhaan aanaa tokkotti sanarratti dhaabni na bobbaasa illee hin jiru. Dhaabni akkasiin nama bobbaasu illee hin jiru. Gaafatama walii gala naannoo tokko irratti zoonii irratti fudhattee godina irratti fudhattee qabsoo gootu sana keessatti qabsoo goota jechuudha. Xiyyeeffannaadhaan aanaa sana balleessee jedhanii namni si bobbaasu hin jiru. Xiyyeeffannaadhaan naannoo sanarratti loli aanaa sana cabsii jedhamee dirqamni yoo si kennamellee fafan qabu jechuudha. Fafallee hin qabu jechuudha inni sunis. Godina beektu tokko keessatti haala lafa beekumsa sanaan loltee mootummaa sana naannoo sanarraa buqqisuu dandeetta. Fafan qabu jechuudha inni sun. Fafan qabu. Garuu wanni jarri sun kaastuuf maali? Hawaasa miidhuu barbaadu maqaa kenna. Akka waliigalaatti bu'aa siyaasaa irraa argachuuf kamiidhaan akkuma jirutti ta'ee kallattiidhaan ilma keettu na miidhee ijoollee naannoo kanaa baantu na miidhe waan jedhuun miidhaa sana tarkaanfii haaloo bahiisaa uummata irratti fudhachuuf jecha maqaan sun qaqqa'aa ture. Malee hin beeku akka aanaa tokko irratti dhaabni nan bobbaasinis jaala sanas hin bobbaasini hin beeku jechuudha. Garuu mee maal fakkeessinee tarkaanfii wayii fudhachuu dandeenya waan jedhuuf akkasitti wal hubachiisuuf jecha haasofti. Waan jedhu si kaasuuf. Hayyee galatoomi egaa kanaa wal qabatee gaafii gara birootti dabarraa egaa waan sanarraa ammas jennee booda gaafilee lama walitti aansee si kaasuu barbaada walitti cuunfee. Tokkoffaan duulli isin taasiftan adda citaa fi iddoo garagaraatti ta'uu bira darbee akka walootti conventional war yookiin immoo lola fuulaa fuulatti ce'uudhaaf maaltu isin daangesse? Kanan jedhuuf sababan qaba hawaasa irraatiis iddoo garagaraatiirraa jechuudha. Amma mootummaan baadiyyaa keessa akka hin jirre hawaasni yeroo baay'ee deddeebiidhaan dubbata. Isinis akkasuma jettu. Qaamoleen nageenya embaasileen garagaraa warreen dippiloomaasii Finfinnee keessa jiranis iddoo akkanaatiin socho'inaa jedhanii lammiilee isaanii biyya sana dhaqan hundaa fi akeekkachiisa akka itti kennan argaa turre jechuudha. Kana jechuun to'annaan mootummaa hanga dakaatti waan hin jirree fi magaalota irratti qofa akka daangeffamu gama dippiloomaasiitiin qaamolee dippiloomaasii irraa gaafa dhagahamu hiika akkasii kennaa jechuudha afaan siyaasatiin. Egaa isin eega hammana mootummaan gara gajjallaatti laaffatee jiraate iddoo tokko qabattanii hawaasa dararaa irra gahaa jiru kanarraa ittisuudhaaf gara fuulaa fuulatti deemuudhaaf maaltu isin dhorkee waan jedhu hawaasarraas kallattii garaagaraatiin ka'aa jechuudha. Lolli isin addaan kukkuttanii gootan kuni gaaga'ama ummataatirraan fidu kana oolchuu irratti bu'aa guddaa qaba. Yoo gamas ce'uu hin dandeenye gaaga'ama ummataa kana akkamitti gamaggamtanii falli hoo maal jettu? Gaarii laali waan jalqabaa lola gara dhaabbatatti maaliif hin tarkaanfanne duulli yeroo labsamulleen haaluma wal fakkaataa sanaanii deemee gara lola dhaabbataa sanatti maaliif hin dhufne waan jedhuuf suni laali amma karoora ibsachuu ta'a sadarkaa miidiyaatti waan hin haasa'amne jechuun kun. Gama kaaniin waan hawaasni keenya hubachuu qabu riphee lolaadha nuti. Riphee lolaanii haala jijjiirame keessa jiraata. Haala jijjiirame sana keessa ammoo gara lola dhaabbataatti dhufa. Ammaaf gara lola dhaabbataa sanatti hin dhufne. Qabsoo riphee loltummaa sanarra jirra jechuudha. Qabsoo riphee loltummaa sanarra haga jirrutti ammoo qabsoo riphee loltummaa isin geggeessitaniini bakka adda isin loltan boru deebi'ee mootummaan miidhaa irraan ga'uu jira. Miidhaa kana ammoo akkamitti gamaggamta waan jetteefillee gara oliitti kaasee ture. Uummanni gabrummaa jala jiru wareegama ni kafala.
Wareegamni inni gabrummaa sana ofirraa buusuuf kafalu ammoo bu'aa bilisummaa sanaa waliin madaalu waan ta'eefi wareegama sanaa oliiyyuu baasee bilisummaa sana gonfachuutu irra jiraata hawaasichi waan jedhu kaasee ture jechuudha. Sanaa olitti gaafii kanallee akkaataa itti ibsuutu hin jirre. Waan ammoo gara lola dhaabbataatti maan dhufne haala akkasiitiif jedhee sana sii ibsuu hin danda'u jechuudha. Maaliif jennaan karooraaf sagantaa dhaaba tokko yookaan mootummaa tokkooti. Karooraa fi sagantaa qabu dhaabni yookaan mootummaan tokko karoora akkasii qaba sagantaa akkasii qaba sadarkaa miidiyaatti haasa'u jechuudha. Garuu qabsoon itti jiru qabsoo riphee loltummaatti gara lola dhaabbataatti hin dhufne. Gara lola dhaabbataatti hin dhufne gara lola dhaabbataattis dhufuuf jirra jechuudha. Dhufuufillee deemna. Garuu achi asii wareegamni ta'aa jiru sun bilisummaaf bahuutti jira waan ta'eef bilisummaa guddoo gartee dhalli duuba hafe. Kaadda wareegamee dabre bilisummaadhaaf wareegame seenatti isa yaadata. Garuu dhalli achirraa hafe bilisummaa keessa akka jiraatu wareegamni kafalamu kamiyyuu gatii bilisummaa sanaa gadi akkuma lubbuu kennaa sana jechuudha akka reefu walitti kaase. Lubbuun kiyyayyuu bilisummaa gadeedha lubbuu jijjiirraa hin qabne abbaan eenyu kaasitti nan ergatiin arma dhufe jechuudha. Akkuma sana ammoo namoonni hadda oromummaa isaaniitiin du'aa jiran kun gatii bilisummaa sana baasuun qabduu ati du'uu qabdaa. Gatii bilisummaa sanaaf otoo tattaaffii tokkollee hin goone mootummaan tarkaanfii irra fudhachaa jira jechuudha. Gatii isaa sana deebisuuf ammoo qabsootti jirra. Sana ni gamaggamna jechuudha. Wareegamatu caalamoo gatii silaa wareegama bilisummaaf kafalamaa jiru tarkaanfii dura deemutu caala ka jedhu ni ilaalla. Yeroo laallutti ammoo akkasiin jedhe sana bilisummaadhaan waliin madaalchisnu. Wareegama gama kennaa jirus ka gara hawaasaatii illee jiru. Argitee wareegamni waraanni bilisummaa Oromoo diidarratti kafalu akkasuma hawaasni nagaa illee maqaa Oromoo ta'uu qofaatiin kafalaa jiru bilisummaa sanaa gadi jechuudha dhugumatti. Qinni gartee uummati haga qixamma jiru kunis wareegamee bilisummaa sana yoo argate dhalli nu duuba hafee bilisummaa keessaa jiraatu barbaadna silayyuu. Kanaaf gaafii gara olitti na gaafatte wal fakkaata waan ta'eef isa kanarraallee aguma kana seenjachuufi fayyaa ta'e. Ayyee dansaamee kanatti gaafii amma kanatti si deebi'a kallattii birootiin. Waraanni tokko kallattii garaagaraatiin haa gaggeessu waraana liphee yeroo itti gaggeessu jabina mootummaati irratti hundaa'a. Mootummaan kun jabina isaatiin riphee loltummaatti isin tursiisaa jira jennee kaasuu dandeenya gamaggamne kana qabdu. Riphee loltummaadhaa gara fuulatti deemuu irratti wanti daangaa ta'u maali riphee lolaa tokkoo fi yeroo garaagaraatti ni kaa'a waan ta'eef wanti kun yeroo iddoodhuma hedduutti kaa'a waan ta'eef jabina mootummaatu jira jechaa jirtanii ammas riphee loltummaa irra turraa gara kanatti nu dhufnaa waan ta'eef akkasii miti jabinni mootummaa riphee loltummaa irra nu tursiisa hin jiru. Jabina mootummaatti riphee loltummaa irra nu tursiisa too ta'e aanatti dhukaasnee godinatti hin baqatu gandarratti dhukaastee aanatti baqatee boriftaan of ijaaree bakka sanatti hin deebi'u argitee jabina hin qabu mootummaan jabina riphee loltummaa irra nu tursiiseef hin qabu garuu ammoo riphee lolaan karoora qaba sagantaa qaba karooraaf sagantaan inni qabu sun ammoo akkaataatti karoorfateef saganteeffate sanatti deema. Lola riphee loltummaas lola dhaabbataallee jechuu akkuma darbee duula labsinu sana karooratti labsamuu qaba. Injifannoof bu'aa bakka sanarraa argatu qaba jechuudha. Akkasitti irreegisaa dhaameeti lolli ka geggeeffamu. Wanni ammatti mootummaan argitee nu dura dhaabbatee riphee loltummaa irra nu tursiisaa jennee akkasitti gamaggamnu hin jiru. Karooraaf sagantaan kennammoo lola fuulaa yeroo amma keessa jirru sanatti nu geggeessisuu dhiisuu danda'a jechuudha. Inni sun karoora akkuma reefuu siin jedhe sana. Garuu ammoo wanni hubatamuu qabu mootummaan jabina qabaatee gammoojjitti nu ittisee sadarkaa riphee loltummaa sanarra nu tursiisuu hin dandeenye. Hin danda'ullee ammoo. Hin danda'ullee. Tole egaa dansa akka kana kaniin kaasee fi dulli tokko gaggeeffamu yookiin waraanni tokko kan gaggeessu iddoo garaagaraatti tarkaanfii fudhatee mootummaa hanga godinaatti daangessee eega tursiisuu danda'e wanti riphee loltummaatti deddeebisee hawaasis gaaga'ama guddaadhaaf akka saaxilu isa raawwachiisu maalii kan jedhu kanatti garaagaraatiin ka'a waan ta'eef sana sii kaasee karoora isin gara fuulduraatti waraana fuulatti yookiin immoo dhaabbataadhaan seentaniif qabdanii egaa yeroo isaa ni eegnaa egaa sana yeroo gaafa ga'e irraa dubbachuu dandeenya. Gara birootiin si dabarsaa hoggansa abawwaboo jalatti caasaan loote lixxootarraa bilisa jettanii amantuu
Kana kanan jedhuuf iddoo garaagaraatti maqaa waraana bilisummaa Oromootiin wantoonni raawwataman baay'eetu jiru. Kanas amma isinuu nuu quban qabnu wanta kana raawwannu waraana bilisummaa Oromoo waan akkana raawwatu jetteen dhaakaasaa turte deebiidhaan gaaffii deebii keenya amma godhaa ture kana keessatti jechuu kooti. Kanaan duras namoonni hanga Washington Post miidiyaalee gurguddoo addunyaa gabaasanitti namoonni Fiqadaa Abdiisaa jalatti ijaaramanii waraana bilisummaa Oromoo fakkaatanii waan hedduu raawwachaa turanii booddee irratti baramnaan karaa nagaatiin waan jedhamu fakkaatanii gara nagaatiin gara mootummaatti akka harka kennatanii beekamaati. Ammas wantoonni amma adeemaa jiran kun keessattuu godina isin olaantummaadhaan hoogganaa ta'anitti gaggeessitan kanatti tarkaanfiiwwan fudhataman wanta akkasiitiin wal fakkaatan keessa waan jirutu fakkaataa jedhan. Odeeffannoo kallattii garaatiin baasan rogeessi miidiyaa akkasumas namni siyaasaa Jawaar Mohaammed yeroo baay'ee deddeebi'eetiin gabaasaa ture. Caasaan kun gara godina Arsiitti illee akka gadi bobba'eedha kan gabaasaa ture odeeffannoo walitti qindeeffatee jechuu kooti. Quba qabduu isin waan kana gama kanaan wanti deemaa jiru yookiin immoo wanti ta'aa jiru maal fakkaata jettanii kaastu? Gaarii laal waan kun bifa jijjiiratee jira. Lootee seentuun dhaaba kamuu keessa iyyuu numa jirti. Lootee seentuu dantaadhaan mootummaan ijaaree na hubachiisee yeroo qabeefiifaa gara kan keetti erguutu jira. Hojii manaa mootummaan itti kenne sana gaafa xumuratu ka gara mootummaatti deebi'u jechuudha. Inni kaan ammoo miskiinuma hubannoo hin qabne riphee lolaa ta'uun akkuma salphaa wayiitti fakkaatu dhufee riphee lolaa ta'uun akka salphaan taane gaafa hubatuuf akkasumatti dhaqee mootummaatti harka kennatuutu jira. Ka adirree dhumarratti faa sima cinaatti si jalaa miliqee faa waa saamutu jira. Waan akkasii sunutu ture waggaa lamaan dura jechuudha. Waggaa lamaan dura waan akkasii sunutu ture. Amma bifa jijjiirate wanni sun. Wanni sun bifa jijjiirate jechuun kiyya lootee seentuulleen haa ta'u caasaaleen murnoonni argitee hubannoo malee riphee loltummaa akka salphaatti ilaalanii dhufan kun gaafa haalli mooraa qabsoo keessa jiru gara saaxilamuutti faa dhiyeessu lootee seentuunis ni baddi kallattii mootummaa bira dhatti. Warri haalli qabsoollee galuu fi dhabee itti ulfaatee sarara sana keessa deemuu dadhabu mootummatti dhaqti jechuudha. Warra kan akka kaleessaa sana nu cinatti akka Fiqadaa Abdiisaa amma jette sana tursiisuu sana hin dandeenye. Itti dammaqamee jira waan ta'eef hawaasnis dammaqee jira. Nutis dammaqiinsaan jaarmiyaa keenya hordofuutti jirra jechuudha. Yeroo yerootti hordoffiif to'annoon jiru cimaa waan ta'eef lootee seentuun akka salphaatti turuu hin dandeettu mooraa qabsoo keessa. Sadarkaa gartee sirraa miliqee naannumatti jirtu keessa taa'ee asumatti maqaa qabsaa fakkaatee bosonuma kana oolee bulu sana gochuu hin danda'anam. Garamitti bifa jijjiiratee jira kallattiin mootummaatti dhaqaa mootummaadhuma bira jiraata magaaluma keessa jiraata. Yerootti tarkaanfii fudhachiisuu barbaadan qofa bakka sanarraa sochoosanii iddoo barbaadan sana tarkaanfii fudhachiisuu sun booda hawaasuma nagaati uummatuma keessa deema jechuudha namni kun. Uummatuma keessa deema yoo fedhan wiigiitti hojjetu inni ammoo rifeensaan illee jiraatu hin jira rifeensa akka qabu jechuudha. Godina keenya kana keessa illee jiru amma. Garuu eessa jiraachuu jiru magaaluma keessa jiraatu gaafa tarkaanfii fudhachiisuu barbaadan maqaa waraana bilisummaa Oromootiin inuma sochoosan. Sochoosanii bakka ofii barbaadanii tarkaanfii fudhachiisu. Asiin dura illee si ibsee ture gaafiif deebii kana dura waliin goone keessatti jechuudha. Lootee seentuun hin dhabamtu tasumayyuu. Hin dhabamtu dhaaba kamiyyuu keessa mootummaa kamuu keessa ni jira. Ni jiraata jechuudha. Inni jiru sun ammoo akka kaleessaa suni numa biratti uf ijaaree sadarkaa jabaachuu sana bira ga'aan jiru hin jirullee humni akkasii suni bifa jijjiiratee amma akkuma haalli itti ulfaatuun dhaqaa achumatti jajjabeessanii bakka barbaadanitti sochoosaa tarkaanfii fudhachiisutu jijjiira sin jechuuf. Hayyee dansaa eegaa kanaa wal qabatee gaafiif deebiin dhimma kanaa wal qabsiisnee har'a keessattuu godina kibba bahaa Oromiyaa Arsii lamaan akkasumas Baaleen dabalatee wantoota deddeemaa jiran irratti gaafiif deebii si waliin taasisuu barbaade gaafilee bilbiltuudha jedhee ammatti qabadhe waan haala yeroo sanatti xiyyeeffatan waan ta'anii fi kanumaan gaammaa si dhiyeessedha jaalsabaaf galgoo. Egaa mee wanti kun hafee jira wanti itti dabaluun qabaa yookiin dhaamsan qaba hawaasa keenyaa fi wanti jettoo jiraate carraa kanatti fayyadamuu dandeessa.
Gaarii ayyee fayyaa ta'e waan an dabalu yoo jiraate egaa gubbaattillee ibsaatuma ture akka addaatti naannoo Seeruu Abbaas ganda Hadiidootti amma waan dedeemaa jirutu jira. Miidhaa hawaasarra qaqqabaa jirutu jira. Miidhaalee hawaasarra qaqqabaa jiru kanaan wal qabatee akkaataa dabballoonni mootummaa itti dhiyeessaa jiranii hawaasni waanuma sanarraa faa waaqa gaafatuu fi sooshaal miidiyaa kanarra arguutu jira jechuudha. Wanni naannoo sanatti illee ta'ee waan ibsaa ture sanaan addaa miti. Lolli gaafa naannoo sanarratti ta'u lola sana booda humni mootummaa iddoo sana gadhiisee gaafa reeffa isaa funaannachuu dhufu hawaasa sana gartee akka waliin buqqa'ee naannoo sanarraa deemu dirqisiisaa ture. Hawaasa ammoo tole jedhee faana buqqa'eetu jira. Hawaasni tole jedhee faana buqqa'ee deeme sana keessa ammoo shira hojjetamee jirutu jira jechuudha. Shirri hojjetamee jiru hawaasni kun waraana bilisummaa Oromootti na buqqisee jedhee akka inni haasa'uu danda'utti waan barsiisantu jira. Waan barsiisanii hubachiisanii waan hubatee barate sanarraa dirqamee haasa'uu jirutu jira jechuudha. Namoota akka mareefuu siin jedhee sana argitee namayyuu akkaataa itti waa hubatanuu nama dhiba namni badeera siin jedhu kana agartee dantaadhaan nama akka dhibii godhanii ummata kanatti taphachaa jirantu jira jechuudha. Shirri kunillee akka karaa kanaan dalagamaa jiru bareechee hubachuutu irra jiraata ummanni kun. Warra sanarraa gadi hafe duuba deebanii hawaasa manni irra gubachuu jira. Isin waraanicha deeggaruuf iddoo kanatti haftanii waan jedhuun mana gartee horsiisee bulaa gartee manoota buuyyoo irratti gubuu jiru jechuudha. Mana citaa kana irratti diiguu jiru. Loon irraa saamuutti jiran jechuudha. Loon irraa oofachuutti jiran. Isa kana faallaa isaa immoo akkamitti ibsuu jiru waraana bilisummaa Oromootti nu buqqisee jedha haasaa jedhanii uummata haasofsiisutti jiru jechuudha. Uummati kun ammoo dirqamee haasaa jiraachuusaa hubachuutu sanarra jiraata. Dirqamee akka inni haasa'utti jiru. Gaafa naannoo sanarraa buqqa'ullee dirqamee akka inni buqqa'e sana hubachuu qaba jechuudha hawaasni keenya. Gargaarsa garaagaraallee hawaasni godhaafii jiru hin jira. Gargaarsa godhuufiin sun bareeda jechuudha. Wal bira dhaabbachuun sun bareeda. Sagalee walii ta'uun sun illee gaarii jechuudha. Garuu ammoo karaa irraa maksee dabballeen mootummaa tokko waan hin taane jechisiisuutti jira uummata kana. Maqaa waraana kanaa xureessisiisuutti jira uummata kana jechuudha. Lafoota gartee lollee mootummaan keessaa baqatee uummata kana bulchiinsa yeroo labsinee fi nagaa waliin jiraachuutti jiru hedduutu jira jechuudha. Addatti ammoo gandoota baadiyyaa fagoo akkasii sana keessa wanni hawaasa nama buqqisiisu hin jiru. Akka olii jedhee sana uf gaafachuu qabdan. Hawaasa kana yoo buqqise warri kun maal nyaata hawaasa kana buqqise jedhee mootummaan kun kanutti haasa'utti jiru jettanii keessa deebitanii ilaalu firaa fiixaa naannaa sanarraa qabdan sana dubbistanii fa'arraa hubachuutu sinirra jiraata jechuudha. Ammoo namni badee jira. Akkasiin jedhe namni cufti gartee gama amantiitiin illee gama maaliitiin illee daldala wayii keessa seeneera namni. Daldala gartee dantaa dhuunfaa daldala maallaqaa keessa seenee jira. Daldalli maallaqaa keessa seename kun ammoo naannoo kanatti baay'ee cimeera jechuudha. Uummanni keenya kanarraa akka gaarii uf laaluutu isinirra jiraata. Daldala gama amantiitii isinitti dhufu. Daldala gama sabbummaatii isinitti dhufu. Wanni kun cufti waraanicha balleessu, waraanicha jaamsu, qurxummii balleessuu sanaan waan xiyyeeffatamee hojjetamaa jiru jechuudha. Waan qurxummii balleessuuf xiyyeeffatamee hojjetamaa jiru sana ammoo dammaqaan hubattanii aarsaa silaa kafalamuu malu sana daandii irratti kafalamuu malu sana irratti kafallee gara bilisummaa sanatti dhufuu danda'uu qabdu. Warroonni ammoo wal beennu namoota bebeennutu jira. Sheekoleen illee qeesiin illee amantaadhaan warri abbootii amantaati jedhamee waan inni jedhe namni irraa hubata jedhamee namni eegu. Hawaasni illee akkasuma dhugaa arraba keessanirraa eegu warra daba haasaa jirtantu jira jechuudha. Warra daba qumaara uummata kanarratti taphachaa jirtantu jira jechuudha. Namni kamiiyyuu amantaa qaba. Amantaa qabu sanarratti ammoo dhugaa dubbadhuedha amantaan kamiiyyuu jechuudha. Dantaan ammoo amantaa irraallee sin fageessee jira. Amantaadhuma waaqii gartee itti si uumee amantaa hordoftu sanarraallee si fageesseera dantaan. Namoota hedduutu jira jechuudha. Nama maqaa dadhabuu hin barbaadu. Of beektu tokko lama sadiin ammoo sheekoleen uummata kanarratti daba hojjechaa jirtan keessattuu jechuudha. Bifa kamiin uummata kanarratti daba hojjechuutti jiran. Uummata mootummaan buqqise otoo arganiyyuu dabballee mootummaati waan ta'aniif
waraana bilisummaa Oromootu na buqqise jedhanii warra wanni gochaa jirtantu jira jechuudha. Uummata kana dogoggorsiisuu jirtan dabballoota walii. Mootummaan ammoo maqaa amantaatiin uummanni kun si jalaa dhagaa waan jiruun dantaanni si oolu tokko lama sadii hin beekna jechuudha. Dantaa mootummaan si oolu kun ammoo boruu si hin gaafatamu lubbuu kan keetiif. Amantaa kanan beektu nu caala sirriitti amantaa keessa turta waan amantaallee nama beeku jechuudha. Qarshiin adda mootummaan sii kennee ati ittiin uummata kana gurgurachaa jirtu lubbuu kee irraa boru sii gaafatamti yoo taate sana walumaa dhiisna jechuudha. Dhaabbadha uummata kanarraa rabbi sodaadha. Daldala siyaasaa kana keessaa ba'a rabbi sodaadha. Keessatti abbootiin amantaa kamiyyuu keessa warri jirtan. Isiniin mootummaan hojii olaanaa hojjechuu jira. Shira garaagaraa uummata kana keessatti dalaguutti jira jechuudha. Waanuma hin jirre irraa baatanii gaafa isin dubbattanii uummati wallaalan isin faana dogoggora uumuutti jira jechuudha. Ijoolleen amma miidiyaa irraa amma reefuu komachaa jirru kun isin jalaan dogoggora hojjechuutti jira. Dhiisaa uummata kanatti hin taphatina. Uummati kun ammoo kana keessaa ba'uuf jira. Gaafa uummati kun kana keessaa ba'ellee deebiin isin deebistantu dhabamuuf jira. Gaafa boru lubbuun addunyaa kanarraa deemtallee deebii waaqa dura dhaabbattee ati rabbiif deebistutu dhabamuuf jira jechuudha. Dhaabbadha uummata kanarraa daraa rabbi sodaadha. Gama kaaniin uummanni kibba bahaa keessatti waraanichi jabaachuudhaan aarsaan isinirra gahaa jiru. Xiyyeeffannaan qurxummii balleessuuf isinirra godhamaa jiru hin danda'amne. Danda'amuullee hin qabu borus. Waggoota 4-5 dura Wallaggaaf Gujii irratti kanatu deemaa ture. Uummati sun hadhas jira waraannillee hin jira. Cichee dura dhaabate waan ta'eef. Atis waraana si keessa jiru kana waraana bilisummaa Oromoo sana waliin ciccitee gubaa manaas ajjeechaas buqqaatiis hidhaallee dandeettanii waraana kana faana jabaattanii gatii bilisummaa sana arguutu sinirra jiraata. Lola dhaabbata akka reefu ati na gaafattuu sanatti iyyuu dhufuuf onnee uummataa ijaarsi uummataa ejjennaan uummataa murteessaadha jechuudha. Jabaachuu qabda. Waraanni bilisummaa Oromoo gara lola dhaabbata sanatti gaafa dhufe akkamiin waraana kana faana socho'ee waraana kana faana jabaadhee bilisummaa kiyya bakkarraa ka'eerraa labsachaa gara handhuura biyyattiitti deema ka jedhu sanarratti of qopheessuu danda'utu sirra jiraata jechuudha. Bilisummaa waraana bilisummaa Oromoo qofarraa eegdanii isin argattan hin jiru. Bilisummaa tokkoon namaa baasuu qaba. Oromoon akkuma kaleessallee kaasaa ture bilisummaan ijaalannaa wareegama bilisummaadhaaf kafalama immoo hin jibbina. Wannumti bar wareegamni kafalamaa jiru kun ol ka'ee guddaa ta'ee mul'achaa jiruu fi gatii bilisummaa sana wallaaluu irraayi jechuudha. Gatiin bilisummaa sun guddaa. Bilisummaa argachuuf ammoo wareegamni xiqqaa kafallee irrayyuu jechuudha. Wareegama guddaa kanaa olii baasnee bilisummaa sana argachuu qabna. Waraanni kunis gara lola dhaabbataatti guddatee gara lola dhaabbataatti jabaatee gaafa gara lola dhaabbataa sanatti seene ammoo qooda akkamii baachuu qabaani. Bilisummaa sanatti dhiyaachuuf waraanni kun gara lola dhaabbataatti guddachuu fi sabichi akka sabaatti maal baasuu qabatu irra jira. Kana gamaggamuu qabdu jechuudha. Kana hojii manaa hojjechuutu sinirra jiraata jechuudha uummanni keenya. Teetteema waraanni bilisummaa Oromoo kun gara lola dhaabbataatti maan dhufne gaafii jedhu gaafachuun dura waraana kana gara lola dhaabbataatti guddisuuf maal baasee jira'anii qooda akkamii baadhee jira ka jedhu sana laaluu danda'uu qabdanii jechuudha. Qooda sana hojjedhaa hojii manaa sana hojjedhaa lafarratti waan qabdaniif ka hojjechaa jiru ittuma jira. Garuu parsantiin olaanaa warra taa'ima bilisummaa eegaa jiru ta'e. Uummata akka reefuu siin jedhu sana lafoota dadhalolteetti waa injifannoo argattee achi sii bilbila iddoo biraa taa'e maaloo gara kennan geettanii siin jedha jechuudha. Garuu quba siin qabu waan qooda silaa bilisummaa baasan sana baasaa hin jiru. Taa'ima bilisummaa bakka jirtutti dhuftu akka waan dhuftutti eega. Bilisummaa miti namni oobiruuyyuu qotee oomisha gartee gaarii argachuuf danfuutu irra jiraata. Aduu keessa qotuu, bokkaa keessa qotuutu irra jiraata. Aramuutu irra jiraata. Mucaan tokko gartee barnootaan baratee nama cimaa ta'uuf halkanii guyyaa dubbisuutu irra jiraata beeki. Ifaajee barbaada bu'aa guddaa argachuun. Ifaajee barbaada. Daldalaan tokko daldalee maallaqa olaanaa argachuuf konkolaataa tokkorraa konkolaataa lamatti. Konkolaataa lamarra sadiitti guddachuuf halkanii guyyaa dhaabbatee hojjechuutu irra jiraata. Waan gaafa gartee bu'aa irraa argatu sana saamunaa tokko irratti shilingii bu'aa argata yoo ta'e shilingii sana guutuu nyaatee hin fixu jechuudha daldalaan. Shilingii tokkotti argate sana maal godha? Xiqqaa tokko irraa fayyadama. Garaa isaa beelessee boru gartee callaa guddaa konkolaataa hedduu argachuutti ifaaja. Ifaajii akkasii nama gaafata. Gartee jireenyi hawaasummaa tokkoyyuu. Jireenyi nama dhuunfaayyuu ifaajii akkasii barbaada. Bilisummaan sabaa hoo jennee sanarraa irreega dha'uutu nurra jiraata sabni kun.
akka Oromootti iyyuu jechuudha. Uummanni amma xiyyeeffannaan sirriitti godhamee riphee lolaareef jabaachaa jiruuf ammoo aarsaa kafalaa jirtu xiqqaa aarsaan kafalame. Kanaa olitti iyyuu kafaltanii waraana jiraachisuutu isinirra jiraata. Wabii keessan waraana bilisummaa Oromoo kana. Hamilee cabuun isinirra hin jiraatu. Abdii kutachuun isinirra hin jiraatu. Abdii kutannaan ammoo gabrummaa umrii sitti dheeressa. Inuuyyuu ati nadha baadiyaa irratti manni gubachaa jiru nagaa qabda. Magaalota dubbisaa laalaa uummata waan inni keessa jiru. Rakkoo qaala'insi jireenyaa uummata magaalaa keessaan jiru hubadhaa jechuudha. Quballee qabdu. Otoo namni baqatee gara baadiyyaatti galuutti jira. Argitee gara baadiyyaatti magaalaatti baqachuu miti. Manni kiraayyuu hin jiru. Maqaa koriidariitiin manni diigamee lafarraa badde jechuudha. Magaalli nu magaalaan fakkaatu warra. Daandii irra qofadha oppidoo mul'istu kana dhugaatti fakkaata namatti. Magaalli cufti waldaakee bar manni namni miiliyoona meeqaan ijaarate irraa jigee namni maraatee hospitaala ciisa. Maraatee jechuudha. Kaan ifaa qabee du'ee boolla keessa jira namni. Gubata keessa jira. Nagaa qaba inni hawaasni diida kana jiru. Hawaasa nagaa qabu kana ammoo ufumaa nagaa dhoowwanii riphee lolaatu nagaa dhoogge jechuu mootummaan barbaadu kana warri dantaaf jecha ammoo dhuguma warra sanatu nagaa dhoogge jettanii dantaadhaa godhachaa jirtan sana waaqumaa fi guyyaa sabni kun rakkoo sana jalaa bahee walii dhiisna jechuudha. Dogoggoraa warra hojjechaa jirtan ammoo dhiisaa ofirraa isin hin fayyadu. Sabichi ammoo akkamma jenne kanatti jabaadha. Gatii bilisummaaf baastan sana baasa bilisummaa keessan gonfadhaa wama jedhu qaba. Fayyaa ta'e. Hayyee ajajaa waraana bilisummaa Oromoo kibba baha Oromiyaa Jaalsabaayif Galgoo egaa yeroo keetii fi ibsa bal'aa nu qooddee fi irra deebi'ee maqaa daawwattoota keenyaatiin galatoomis jechuu barbaada. Ulfaadhu galatoomiyaatiis abtaamuu gartee gaafilee hawaasaa karaanis haa ta'u karaa maleeni hubannaa malee hawaasni gaafatu sana gartee carraa argameen haga kaleessa ibsame sana irratti illee dabalataan uummanni kun hubannoo argachuu qabaa ibsa godhamuufii qaba jettee tattaaffii gooteen argattee fi galata guddaa qabdaatis. Tole atis irra deebiin galatoomisin jedha yeroo keetii fi haala rakkisaa fi iddoo rakkisaa teessee yaada bal'aa kana nu qoode keetii fi egaa kabajamtoota daawwattoota Kuush Miidiyaa Turk mariin keenya ijaa waraana bilisummaa Oromoo godina kibba baha Oromiyaa Jaalsabaayif Galgoo wajjin goone kana fakkaata yeroo biroo sagantaa birootiin walitti deebina har'aaf asuma irratti raawwanna yeroo gaarii qabaadha.